Namni har'a nama hedduu jenna. Sii galee gammachuu keessa jechuudha. Kana duuba gartee oduma akkasii jirru gaaf tokko Sabrii Sabaa jeef seena. Facebook illee gaafas illee Paltalk irratti illee maqaan isaa Sabrii Sabaa jeef seenaa. Amma Norway jira. Inni waan naan jee, "Sheekha, mee kottu, ganda bashannanaa tokko jira, ganda gartee san si geessaa," jee. Ganda san na naqee. Ganda san gizeen dhaquu dubraa fi dardara qofaa jira. Gartee wallee tanatti banatanii akka ajaa'ibaatti isaanii gartee shubbisu. Itti ol seennee daawaa irra goone. Achumaan manni san irra sabate. Waan hedduu gartee na gammachiisan raasani amma ilaa amma waan hin arkeerraa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Barakallahu fiiki. Gartee wanni tun sababaa nama hedduu taate. Qajeelina nama hedduuf taate. Akkasumatti illee gartee gara yeroo sanitti, sheekha, yeroon ammaa tunii fi yeroon san xiqqoo garaagarummaa jira. Wanni gartee social media jaan kunillee akkatti hin guddanne. Akkatti imma karaa hedduun illee namni gartee waa illee harkachaa hin turre. Laakiin yeroo gabaabduu san keessatti waan xiqqoo saniin gartee an akkaan laalutti waa hedduu daleeydan, sheekha. Nama hedduutu mana isaa taa'ee ilmi isaa barachuu ture. Maali, ilmiin tun dirqama gartee ibaadaa taatu, mu'amalaa gartee namaa hojii godhanaa taatu. Tanaaf jecha waan inni yaadadhurraa gaafas anillee lafa tanan turre, lafa gartee Eurooppaa tana ture. Ganamaan hin seenuu ture. Ganama gartee osoo dalagaan deemne duraan seenee xiqqoo dhaggeeffadhee ni waraabullee ture. Waan hin waraabellee ammallee ni jira. Inshaallah fideetiin jira, naa hojii fideetiin as jira. Inshaallah yoo Rabbi jeetiif Islaama irratti qindeessinee ol baafna inshaallah. Tafsiiraan na bira jira, tafsiira keetiin na bira jira. Yoo gartee si bira guutullee harkannee, inshaallah TV Islaama irratti baasuudhaaf qophiidha inshaallah. Wallahi tafsiiraan. Barakallahu fiik. Ayyee. Naam. Tafsiira guutuun qabu gaafa Paltalkis akkasuma waraabnee, eegas boodallee numa waraabnee, garuu nama hedduullee na gaafataa, tafsiira kana guutuu dadhabe anilleen. Rabbi si halaaffisu inshallah. Jazakallah khairal jazaa. Akkasii duuba da'awaa nama deemteetiitti gartee karaa itti da'awaatti godhan karaa hedduudha gaafa san turte. Ammallee Rabbiin subhaana wa ta'ala kunuu sanirraahi TV kana nu baase, sheekha. Dhugaa. Alhamdulillah, zaalika Yoo fadlullah. yaadattan, yoo yaadattan, gaaf tokko gartee akkamitti gartee TV irra baanaa jettaniititti wal marii godhuutu godhaa turtan. Sah, naam. Akkas ture. Naam. Alhamdulillah rabbil alamin, kun amma achi jirra. Dhugaa, dhugaa. Dhugaa. Alhamdulillah, barakallahu fiik. Eegas egaa amma lafti isin qubattan tun, sheekha, jidduu duraa takka xiqqoollee rakkinallee ture, namnillee gartee biitillee nama rakkaa turte. Laakiin san amma alhamdulillah Rabbiin isin irraa kaase. Yoon ifi gartee gara ilmiitti ilmii barachuutti as deebine, isinillee Rabbi isinii laaffisee lafuma tana barattanii, lafa Keeniyaa tana sheekan as jiran irra guddaallee achuma barate. Warri gartee achii dhufee lafa tana gartee sossoosee xiqqoo nama gartee dadhabe da'iifa kaasiruu kakaase warra achii dhufe. Mee yeroo ammaa tana keessatti gartee Keeniyaa keessatti markazni gartee gattaa'ee gartee warra waa baratu godhee barsiisaa jiru akkam fakkaata, sheekha? Wallahi ammaan tana Naayiroobii, maashaallahi, sheekottiin gartee qaraa'isu jiranii. Sheekh Mahamad Waadoolleen barsiisu jira, akkasumatti Sheekh Muheddiin illeen barsiisu jira, Sheekh Bahar illeen barsiisu jira, Sheekh Abdurahim illeen barsiisu jira. Akkasumatti gartee amma gartee markazaaf silaa'oo nuti bikki nuti qabnu amma masgiinni gartee karaa lamaati, gartee Islii karaa lamaa jaanii Naayiroobii tana. Achuma masgiiduma sani gartee ganamarraa ilaa galgala gartee darsii ni deemti. Ganama subiirraa eegaltee ammallee Ustaad Kaamil jechuudha. Sheek Kaamil innillee garsee ni barsiisa. Darsiin tun ganamarraa eegaltee ilaa galgala, ilaa ishaa'itti numa qaraamti. Maashaallah. Maashaallah. Abba gartee nahwaa baratu, abba gartee kitaaban gartee aqiidaa baratu, tafsiira baratu, sunana baratu, hadiisa gartee adda addaa gartee baratutti darsiin oowwiteetuma gartee deemu jirti. Ka dhufees gartee ilaa amma namni numa fayyadama. Ka Rabbi laaffisee fi gartee taa'ee baratu barateetuma ruushii fudhatee karaa Ameerikaa, Kanaadaa, Awurooppaa, Awustiraaliyaa akkasumas deemu jira. Namni kun fayyadamu jechuudha. Irra guddaan immoo warri nuti dur baradhaa jenneeni dadhabne cufti ammaan tanaa sheenaa qubeef nyaachuu jiran. Walaa ka Kanaadaa jiru, Walaa ka Ameerikaa jiru, walaa ka Awustiraaliyaa jiru. Hedduu gartee garaa nama nyaatan. Maaliif annaani namni kun obsee yeroo waa xiqqoof obsee taa'ee diin baratee yoo baratee wallaalummaa keessa bahee irra wayya. Maaliif annaani rahaan gartee qaamaatun ilaa yoom Naayiroobii numa rafan bikka gartee hirriba gartee za'uma 3-4 faa rafan dhaqa. Asitti sa'a 20 faa rafa. Sigalee daa 18 faa rafa. Biyya biraa gartee kana rafuun hin taatu. Kana rafuun hin taatu. Tanaafuu ammaan tana darsiin itti ammallee haala bareedaa irratti deemu jirti jechuudha. As Naayiroobii jechuudha. Akkas. Baarakallahu fiik. Yoo namni gartee amma fakkeenyaaf namni waan kana daawwachaa jiru amma gartee tokko tokko ka fedhii qabu jira gartee waan tun gartee addunyaa ari'uun tun naa geessisee gaddeebi'eetiin baradhafaa nama jedhu jira. Qeebaltiin nama kanaaf jirti bikka gartee haala akkamitti mee nama dhaala dhufu qeebaltan sheeka. Barachuu nama gartee waan biraatiif diinumaan baradha jee kan dhufu kana. Wallahi gaa numa qeeballa rabbi haa laaffisu dhugaadhaa Naayiroobii tan nama hedduu hawwaa shamarran keenya ka gartee karaa biyya Arabaa jirulleen hedduu gartee as dhufanii barachuu faani fedhan gizee gartee dubbatan jechuudha. Namni hedduun hawwa Ameerikaan raayis, Kanaadaan raayis, Awustiraaliyaa, Awurooppaan raayis bikkayyuu irraa gartee Keeniyaa tana hedduu hawwan. Ani gaafaan biyya dhaqee Sheekh eenyu Sheekh Ahmad Siddiq Masgidu Bilaal gartee Kadireedhawaadha. Gaaf tokko khutbaa achitti godhi jee godhee saboo isin warri Naayiroobii kun jee nama biyya tanatti farshoos dhugee mashaqqaa nu haa cufa gisee Naayiroobii dhaqee dhufe qaceele jee maalumaa jee boo qaraatummaan teessan tun usluubni keessan kun ka akkamii haala kamirra qaraasiftanii jee na gaafate. Sigalee? Tanaafuu nuti nama dhufe gaa dhiyaadhaa uma jennaan inshallah haala gartee gaa haalli ati Afrikaa kun gaa namni obsuu danda'u qaba garuu namni biyya alaa baree Afrikaa tana xiqqootti ulfaatti. Rabbi halaafisuuf inshallah jazakallah khairal jazaa obboleen keenya kanaaf hiraa akkuma gartanii Sheekh Anwar Yusuf nu hojii inshallah gaafii fi deebii hawaasa gartee gaafiilee isin nutti ergitan isa dhiyeessina. Akkasumatti illee egaa obboleen keenya akkuma beektan sagantaan tun sagantaa gaafii gartee hawaasaati. Yoo hiree qabaattan taatan bilbiltanillee gaafachuu illee ni dandeessan gaafii teessan dhiyeeffachuu baarakumulaa fiikum. Akkasii sheekha jazakallah khairal jazaa sin jechaa inshallah gaa dhalootaa fi guddinaa fi kana kanan seennu duruu kana bikka meeqatti irraa haasoytanii jirtanii laakiin immoo gara barnootaatiin gaafiin tun gartee waan sagantaan tun waan gaafii fi gartee deebii taate jecha gara barnootaatiin keenimatti isin qaceellatti baratan achumatti eegaltan jechuu moo biyyaayis way fudhattanii duudaa qabdan moo gizee achi dhuftan mee akka kam ture kun? Biyyatti ani iskuula malee hin baranne iskuulumaan baradhee garuu juuza 2 moo kanaan lafzii baradhee lafzii juuza 2 moo qofa. Fi qobbootti sheekottii gartee tafsiira teessee barsiiftu. Taa'eetumaan akkamatti gartee gidee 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 iskuulaa galle faa masgidatti caqasa malee ani waan takka hin beeku gideen gartee Naayiroobii dhufu uumaan beeku. Naayiroobii baradhee jechuudha. Lafziis 30 asumatti hin buusee Naayiroobii irraa wayitaan dhufu Allahu Akbarii uumaa naan beeku afaan Oromootti maali yoo naan jette hin beeku. Akkas. Baarakallahu fiik inshallah gaa garuma gaafii fi teenya seenna sheekha. Ayyee. Gaafii gartee namni karaa hedduun ergaa ka bilbilee gaafii tana kaayullee ni jira akkasumatti illee ka imeelii godhuu jira akkasumatti illee gartee ka waraabeellee nu erguu jira gaafii tana. Gaafiin gaa gaafiin hawaasa keenyaa gaafuma gartee gaafuma isillee si gaafatanii duran ni malti. Inshallah itti seenna akka jettu gaafiin duraa gartee obboleessa keenyaa nu gaafata ani hiriyaa tokkoon qabaa jira kan akkaan jaaladhu. Hiriyaa saahiba tokko kan akkaan jaaladhu laakiin inni kun hin salaatu jee. Maal godhuu qaba maal na gorsitanii jee akkuma gorsaati tun gaa sheekh nama tokko saahiba hin salaanne haati jaalattu mee kam goota sheekh maal gorsitan nama kana? ما شاء الله جزاك الله خير جزاء. اولا درا رسولي صلوات ربي السلام عليه وان نجي اني وان جي بوليس خن اني بوليسان غرتي خني جالدون قبا ولكن سايمني خني نجالد خني صلاتو مي مال غدون قبا غربا خنا نجالد ليدا اوبسو سندندو سايب خيل ليدا ني سين صلاتو مي كم غداد كزيمي غافين. Akkasi gaafiin. Duuba yaa ikhwaanii, wanni jiru rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi nuti shari'aan teenya waan nuun jette, sallallahu alaihi wasallam. المرء على دين خليله je فلينظر أحدكم من يخالل. Namni tokko gartee aadaa saahiba isaarratti deema. Masalan, saahibni kee kun ati ni jaalatta dhugaadha, yoo kan salaanne taate salaati jechuu ni danda'u qabda. Takka sani namni kun nama waliin deemu yoo laallatin rakko. Amma namni keenya irra guddaan sheeka gartee kun akkanatti nama kaafiraati hojii mana tokko gallaa, saahibban keenya ka gartee kaafiraa kun mana tokko hojii nyaannaa, hojii dhuynaa. Kana kamma gartee gaafiin hedduun karaa biyya arabaatiis dhuftu, khaasatan karaa biyya arabaatii ta dhuftu tana. Dubartiinis dubartii kaafiraati hojii mana tokko galan, gizee nyaannu akkamin nyaannaa, isaan akkana jaanii, wanni kun akkana. Ikhwaani, wanni jiru beeytaa, namni muslimaa tokko nama muslimaati hojii mana gala, nama muslimaati hojii mana gala, liannahu namni tokko saahibummaa gartee nama saahiba godhatu laallachuun dirqama. المرء على دين خليله, wanni rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi jahuuf sallallahu alaihi wasallam. Namni tokko aadaa gartee saahiba isaa irratti deema. Masalan, nama gartee ibaadaa qabu, nama duraanuu sassalaatu, kan diin irraa waa takka hin beekne, amantii isaa irraa waan beeku immoo salaata hin dhiisu. Oduma jahuuti saahibni isaa kun yoo gartee nama diraaga gartee fudhatu taate, yoo nama farshoo dhugu taate, suuta suutatti suuta suutatti salaata irraa akka malee ifa. Ofi, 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 ofi. Is it okay? Asara. Okay. Jiru. Daataa naqatteedha. Jiru. Dhufe haa dhufe. Geessuuf karooraa jira jechuudha. Tana qofa osoo hin ta'in, wanni biraallee sagantaa gartee ijoollee daa'imaa gartee ijoollee gana amma amata 3 yaadaa jira. Sheekni keenyaas gaa sheekan warri connectionii nurraa cite, inshallah akka gartee rabbiin nu laaffisu Dhufe. Du'aa nu godha inshallah. Sheekana wal seene fakkaatti. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, sheekha. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك. Sagantaa cite, wannaatu connectionaa cite. Inshallah gaafiin tasiidii hatte obboleessa keenya gartee kan isa saahiba jaalatu qabu, saahibni san hin salaatu jenne. Sah jira dhaabnee naam. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam jira dhaabnee naam. Duuba ergamaan rabbii waan jee, المرء على دين خليله je فلينظر أحدكم من يخالل. Tokkoon keeysan aadaa gartee ob saahiba isaa irratti deemaa, saahiba isaa filachuu qaba. Namni kun gartee eenyu wajjin deemaa, eenyu wajji oolaa. Akkasumatti dubartiin tunis dubartii takka waan isiin taate laaluudhaaf haalli gartee jiru wanni kun ammaas adda citee. Ismail. What? إخواني dhiifama. Welcome goona ammas. Nu kute. Ayyee. Abootiis taphadhu qa. Maaliidha? Gaddaafa. Aadeen ni naaf gaa. Wayi carraa. Gara websiteiitiin yoo ilaaltan taate, kun achirra daawwachuu dandeessan sagantaan teenya tan dabarte. Wayi carraa. Maal ishee qasa wanti connectionii kun? Fiqhii jaa, nahwii jaa, siiraa jaa, kana hunda keessa deemtanii yoo ilaaltan taate waan ajabaa jira. Buleen kiyya asirra sheekota adda addaa, sheekota gartee tafsiira quraanaa abba shan, afur, jaha fa'aa Isaa jira. godhu jira kana. Akkasumatti illee kitaaba gartee buluugaa fi riyaadaa fi kitaaban sunanaa gartee tirmizii, sahii bukaarii hunda asirratti argachuu dandeessan jechuudha. Laala Rabbiin tokko beeka. ulamaa'ii teenya rabbiin Amma gartee deemeetiin subhaana ciisa wa beekee ta'ala gaggabeetiin jira. milkii isaan haa qunnamsiisu. Akkuma gartanii kitaaban waraabame agartee Sagalee kamii ol kaasna? Hedduu jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shanilleen deebi'anii. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Wanni daangaa Usmaa'iliin connectiona kana du'aa itti godhe jeenaan war. Uleen irra dhaaba, ulee, ulee. Tolan beeku beekaa connectionii biyya tanaa. Uleedhaan camaquu fedha. Sheekuma nu sheekuma nu eeggadhu. Isan tuqu, sheekan tuqu, aa sheeka kiyyaan tuqa. Barakallahu fiik sheekha inshallah. Gaafii san geeffadhaa sheekha. Online irra jirra. Aya aya inshallah. Geeffadhaa gaafii san sheekha. Tanaafuu duuba namni nama gartee saayibuu qabu yoo saayiba isaa kana sirriitti salaati jechuu ni qaba. Ni jaalataami yoo ka jaalatu taate salaati ibaadaa godhe jechuu ni qaba. Yoo inni ibaadaan goone immoo hariiroon isaa wali qaban hin jiru abadan shari'aan dhorkitee jirti. Naman salaanne hojii deemuun hin ta'u. Hin ta'u. Leannahu gaagaamarra si geessa. Yoo inni gartee ibaadaa kadiitu taate gallakkisanii jechuudha. Jazakallah khair jazaa. Akkuma gartee rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam gartee fakkeenya godhe sheekha nama tokko saahiba tokko gartee kaan shittoo irraa harkattuu fi kaan immoo gartee waan dhugaaf kanaas irra nu ragaa. Masalul jaliisi saalih fi teessuma gartee nama gaarii hojii taa'uu fi nama badaa hojii taa'u fakkeenya godhe rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi. Namni ati gartee gaarii bira wayita teessu amma gartee shittoo tanaa yookaan siif kannaa yookaan irraa siif dibaa yookaan oo si gurgurata yookaan gartee si urgaa bareedduu irraa dhageessa. Nama immoo gartee badaa jechuun nama badaa akka nama gartee wanni dhaa waliin fakkeesse. Buuf nama gartee waa tumtuu gartee waa maal jaaniin isa waan san? Baaftaa. Baaftaa gartee wanni buuf jettu san. Amma gartee ibiddaa gartee irraa si gubaa amma shurufkaa badduu agarta. Tanaafuu saahiba gartee ibaadaan qabne saahibni ibaadaan qabne khatara. Jaalattuu jibbituu jechuudha. Kanaafuu wanni kun hamaadha. Shari'aa Islaamaatti wannummaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilma namaa kana waan beekuuf rasuula salawaatu rabbi islaam alayhi itti hime waan kana gartee eeggadhaa namni isin gartee saahibuu qabdan nama nagayaa ta'uu qaba nama ibaadaa qabu akkas. Jazakallah khairal jazaa sheekh telefoon illee nuu bu'ee jira. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Barakallahu fiik obboleessa kiyya bikirraa bilbiltuu fi gaafii ta'e. Ibsaa dhugaatii Minnesota irraa hin bilbila. Gaafii yoo sheekni dhagee jiraate gaafiitti fuufa. Ni dhagee. Abshir abshir ibsaa keenya Misbah tafaddal. Allahu akbar. Sheekaa gaafiin gaafachuu barbaadu sheeka namni tokko namni islaamaa yoo karaa itti seeneen harma sareen taate sihiriin yoo itti godhamtee sihirii nama itti godhe kana sheekan islaamaa biraas dhaqanii dawaa adda addaa itti godhanii sihirii tana irraa baasuu dadhabanii boodarra walleen warra mataskaanaatitu sihirii itti godhe jaanii nama islaama nama laa ilaaha illallah muhammadun rasuulullah jedhu kana sihirii irraa hiikuuf jecha beeta kiristaana abbaa mana amantii sanii bira geessuun ni danda'amti nama muslimaa gaafiin tana yoo hin galle irraan deebi'a. Gajoolatti galtee jirti jazaakallah khairal jazaa gaafii nu gaafachuudhaaf misbaa keenya gaafii ta'e inshaalla gara sheekaa siif deessa abshir jedhe. Gaafii biraa qabda misbaa. Tanuma galatama jechuudha. Hayyaakallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Gaafii gaa dhageessanii sheeka nama tokko gartee nama sihriitti itti godhamtee bika adda addaa geessanii dawaa adda addaatti godhanii quraan qaranii dadhabanii duuba warra gartee kiristaana kanaatu sihrii itti godhe jedhanii achi geessan. Mee shari'aan teenya kam ilaalti hidha jee obboleessi keenya misbaa. Wallahi gaafii gaafii ajaa'ibaati wanni kun hedduu gartee waan khataraa dhugaadha siiriin tun siiriin akka isiin hamtuu taate rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi irraa dubbatee jira. Ergamaa rabbi salawaatu rabbi islaamu alayhi Labiid ibnu Asam namni jaamu gartee rajul min alyahuud rajul munaafiq sahara nabi sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbi siiriitti godhee falfalatti godhee akka malee godhee Jibriilii fi Mikaa'el dhufanii siirii tana gartee maaltu dawa maal ta'e gurbaan ni dhukkuba eenyu siiriitti godhan jeen eenyutti godhe Labiid ibnu Asam eessatti awwaale bika kana akkanaati duba maaltu dawa mu'awwazatayni quloodu rabbi naasii fi quloodu rabbi falaq irra qara'ee jechuudha irra qara'anii Jibriilii fi Mikaa'el jechuudha. Eegasii duuba gartee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi waan kana beekee bikka sanii baasee darbee jechuudha. Siiriin tun siirii wayita gartee namni namanni godha. Warri keenyaas dur biyyatti gartee ammallee amma ammaallee siirii waliin ni godhan. Bikki isaan dhaqan eeysoo jettee warra falfalaa bira dhaqan warruma gartee sheekni biraa ofii siirii tanatti godhe ka biraa ka kaafiraa bira dhaqanii gartee nurraa hiiki janiin. Quraanatti qaraanii yoo fakkeenyaa dadhaban amma bakka beektaa quraanni dhugaadha akkuma obboleessi keenya jee quraana yoo gartee sirriitti qaraanii namni nagayaatti qara'ee onni jee Sihiriin irraa hiikkatti. Irraa hiikkatti kun beekamaadha. Itti amanu wanni guddoon. Quraanni immaas namtichi itti qara'u kun yoo sirriitti itti itti qara'u taate Rabbi subhaanahu wa ta'ala irraa qaba. Sihiriin tun ammaas akka gartee isiin tun namatti hin hidhamnellee ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi salaamu alayhi dawaa isii himee jira. Halkuu namni kun gartee qul a'uudhu birabbil falaq gusadii, qul a'uudhu birabbin naasis gusadii, qul Allah gusadii qara'ee tuttufee ergamaan Rabbii dibatee rafa. Naam, sallallahu alaihi wasallam. Diffeensii gootii jechuu gartee ni dhorka. Ka gartee sihiriin tun akka gartee rakkoo sirra hin geessine. Akkasumatti timira ajwaallee timira ajwaa torba torba nyaadhaa jee ganama rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi akka gartee sihiriin isinitti hin hidhamne jechuu hin dandeessu, hidhamuu hin dandeessu. Ni dhorka. Duuba namni تليفون ابو تليفون بيتي ديبنا ان شاء الله ريفما. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك obboleessa keenya gaafii teetiif karaa bilbiltu. Gaafiin أنا جمال معك في مجال منيابوليس. الله أكبر. في منيرس. السلام عليكم سلتشوتو. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أبو معاذ. لبيك بقى جراتني gaafii بارك كم الله إن شاء فيك. الله. Hayyee. Gaafii waan mo'atee waan kalee moodeen keessa obboleettiin keenya takka lafa arabaa kanarraa waan argitee ergitee suuraa takka نعم. yani waan suuraa miila isii miila kiyya irratti kalimaan laa ilaaha illallah barreessaadha jira waan kun akkamii sharaa irratti waan kana torbaan kana bira arkee waan kun maali jetteeti na gaafatte gaa miila irratti bee taruma miila deemanii kana wallahi hin beekne hin jenga sheekkanumatti gaafannaa waan kana waan waaqee deemaa jiru miila irra ofirraa muriiti deemee maqaa rabbiitiin lafa deemee kopheen taane نعم. miila gaa'ii tana gaa hikmaa isii wallahu alam tanamee waan أبشر. kanarraa Itti dhiyeessanii dhiyeessan inshallah bikka gaafii bikka isiin maltu fidde bikka gaarii fidde. جزاك الله خير الجزاء jamaal keenya bilbiluudhaaf. Abshir abshir. Telefoona biraa tokko fuuneetiiti san booda gaafii seenna Sheekh Hadiifama. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياكم الله. Dhiyaadha gaafii teessaniif karaa bilbiltan. Suudi Arabiyaa irraa bilbilee baga nuu jiraatan hedduu sin jaalannaa hedduu sin kabajnaa. Rabbi si haa ulfeessu. Rabbi kabajaa sitti haa godhatillee. Tole inshallah abshir gaafiin tee maal jette? Maal jette gaafiin tee? Mee asiin dhagaya. Gaafiin kiyya warra kiyyatuma warra amma bidaa fi warra amma moollidaa fi kanneen Warra keetiitu maal jette? Abbaa kiyyaa fi haadha kiyyatu anillee amma alhamdulillah biyya Saudi Arabiyaa eegan dhufe waa hedduu baradhe waan amma shirkii kanaa fi bidaa kana keessa kukkufanii karaa kamiin uummata kanaa hedduu garaa nama nyaatanii karaa kamiin isaan gorfachuu dandeenya waan jedhamu yoo dhaamsa armarraa waa xiqqoota kanatti haa nu kennitan akkaataa Hayyee. deebisamuu danda'u kanan nu dhibu. Bareeda gaafii bareedu gaafatte inshallah si asii dhiyeessa obboleessayya. Jazakallah khair bilbiluudhaaf. Kolii gaabboleen kiyya hanga gartee sagantaa qacoolatti seennee oofnutti hayyee takkitti ta'an. Tole inshallah. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Barakallah fi obboleessa kiyya bareeda inshallah bakka irraa bilbiltuuf gaafii ta'e. يعني طيب يوكا عبدي لا أسمع الراهي. طيب tole ayyee abshir. أي الشيخ قافي قافي شو بربادة. Abshir. Isheenis dhagaya. Gaafadhu طيب. أستاذ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. طيب كم نجا؟ شفنا كاظين الله في قال أنقلتني. Ayyee. Abshir dhiyaadhu طيب gaafii ta'e. Okay, ayyee gaafiin tiyya namni hedduun gara gama biyya keenyaa kana keessatti yeroo karaa deeman fa'aa takka yoo gufuun takka dhoofte hiika wayii itti kennani tarii bakka deemuuf hin ga'u fa'a illee jedhaatiin hiika akkasii itti kennatanii ammas yoo arraballee of ciniinan osoo waa dubbatanii namanna hamatee waan akkasii akkasii fa'a dudubbatanii wanni sun akkami wanta jedhamuu malumoo waan jedhamuu hin malle yeroo baay'ee waan dubbatan keessa wayitti fakkeeffataa wanti sun yeroo waan taate waan san ta'uu hin ooltu waan saniif kana na taate jedhaniitiin fa'a waan akkasii jedhanii wanni sun akkami shari'aa keessatti jechuu barbaade. Barakallahu fi gaafii bareedduu tunis. Ishee dhiyeessan inshallah. Buleen keenya akkuma gartan sagantaan eegaltee jirti gara telefoonaa kanaaf hin xiqqoo silaa sheekaaf gartee hiree kanneen sheekni gaafii deebisee eegasii akkasitti koolii keessan fuune isinirraa. Jazakallah khairal jazaa sheeka waan gartee sihirii tana obboleessa keenya gaafate. Gaa nama gar tokko geeffadha inshallah sheeka. Tanaafuu duuba namni tokko duuba yoo falfalatti godhan gara gartee beeta kiristaana yookaan charchii dhaqee namni kaafiraa tokko nama muslimaa tokkorraa siiriin irraa hiika je'ee wanni kun hedduu khatara. Wanni kun gartee yeroo takka takka filima dalagan. Filima dalagan. Akkitti filima dalagan nama kana gartee namni kun abaluu abaluuti jaanii koofiyaa faatti kaanii mudawwar itti kaanii gartee achi geessan. Unolaa warra gartee shari'aan Muhammad Rasuulaa salawaatu rabbi salaam alayhi dadhabdee nuti kanatti irraa baafna jaanii namuma gartee wanni hin qabne waan akkanaa godhan. Takka. Talamada ummanni kun gartee masalan Keeniyaa tanatti paastaroonni gurguddaan kun xiyyaa guraalee tokko waan naan jee lilmee tana beekaatii wanni dhaan asirra laxxafa. Lilmee wayiin asirra laxxafeeti isii tana ciibsee lilmee si keessa jiraa jaan. Waliif dalaga wajjii wanni galan. Kana duuba inni qaree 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 gartee isii tana qabatee kunoo laal jee uummanni achi tattaa'u kun guyyatti maallaqa wanni godha maallaqa kannaniif maallaqa kannaniif paastartichi gartee kunoo lilmee akkana nama keessaa baasaa quuqama gartee waan ajaa'ibaa jaanii irratti dalagan. Uummanni kun gartee waan ajaa'ibaati. Tuni shari'aa islaamaatti rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi waan jee yoo namni tokko masalan garaan dhukkube hal yajuuzu duratti beektaa iddaan dhuuraa gizee gartee garaan namoonni ta'e aboo dafa haraqee itti fidaa jaan nama islaamaa kana. Dubbii sanni jirti beektaa firinji biyyatti. Dafa haraqee fida haraqee yoo dhuge garaan gartee iddii walitti wanni ta'e kun ni gallakkisaa jaan. Garat gaaf tokko gartee mucaan tokko dhukkubeeti mucaan muslim. Kana gartee nutillee gaafasuma takka hin beeynu ni dhadhaabbanna. Mucaan wayita dhukkubee garaan akka malee ta'e garaan walitti wanni jee dafa haraqee fidaa jedhanii haraqee obaasanii mucaan fayyee lafaa ka'e. Sii galee duuba rasuula islaamii waan jee waan haraam keessatti dawaan goone rabbiin. Waan wanni haraam dawaa namaan taatu. Haraqeen farshoon dawaa namaan taatu abadan. Leannoo haraami. Wanni haraam dawaan taatu fiifuu gartee wanni haraam godhaniif nagaya fayyaa namaa eeguuf haraam godhe rabbi subhaanahu wa ta'ala. Idan tanaaf namni muslimaa tokko siiriitti godhame ja'anii gartee charchii geessu nama kaafiraa bira geessuun haraam laa yajuus dhorka. Hattaa wala osoo itti godhame nama san bira geessuun laa yajuus haadaa mamnu'a. Tanaaf namni gartee siirii nama godhus kan nama gartee siirii wanni ja'us kun cufti gartee maal yoo jettee mana taa'u akka nama gartee kuhaana bira dhaqeeti. Namni siirii nama godhuu fi kadhaqee nama godhus ni kafraa jechuudha nama kafarsiifti. Wanni kun khaxaraa wanni akkasii gartee godhamuun mamnu'a dhorka. Jazakallah khairal jazaa sheekha gartee bikka tanatti quraanatti qaraanee dadhabne jechuun sheekha nutumaatutu gartee imaanuma keenya da'iifaa fi gartee malee quraanni rabbiin subhaanahu wa ta'ala quraana keessatti waa hundaafuu dawaa goonee jira. Shifaa'u linnaas jee shifaa'u limaa fi suduur jee rabbiin. Nutu malee da'iifummaa nu bira jirti malee gara quraanaan jirtu. Akkas jaane siyaasaaf akkas jaan beektaa. Baarakallah fiik. Taan immoo bikkuma waanuma sirrii tana yoo dhaabbanne sheekha namni tokko gartee ani sihrii tana gartee nama godhuuf hin baradhu laakiin immoo namarraaniin sihrii namatti godhamtee nama sanarraa baasuuf baradhaa kan yoo jiru akkami shari'aan teenya kam ilaalti nama kana. Naam gaafii bareeddu. Sihriin وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس. تعليمني كفري. ديبتي برجولين كفري. يو برتي نمنكم برنان خطر عظيم. وان براغي سنيتي ati kun ani gartee siirii tana wanni hin baradhuuf namarraa protect godhuuf nama gartee siiriin itti hidhamte irraa hiikuuf yoo jette hal yajuuzu siirii siiriin hiikuun ni dandeema. Hadaa khilaaf beena ulamaa ulamaa'in irra guddaan laa yajuuz maaliif annaan fitinaa banti wanni tun siirii siiriin hiikuun ni dandeema yoo jenne namni siirii itti godhan sheekticha siirii nama godhu san bira dhaqee siirii waan akkanaa akkanaa si godhame jeeti dhaqee irraa hiika. Ma biyyatti akkas godhani barra. Jaarsii gartee jaartiin gizee jaarsatti siirii goote lafarratti siirii wali godhan sababaa qabeenyaa siirii wali godhan wanni kun duuba gartee hay siirii nu godhani kaanii dhaqan namticha siirii maal eenyu si godhe akkana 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 si godhan maal godhan waan kana irraa hiika duuba maallaqa fudhatee irraa hiikan illeen duuba kana gartee namarraa hiikuudhaaf barachuun laa yajuus haraam dhorka. Jazakallah khairal jazaa. Telefoonillee bu'ee jira ammaas. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Hayyakumullah. Bikka raabil bittaniif gaafii teessan. Naam. If biraa qaqqabii xiqqoo gartee TV kee if biraa qaqqabii xiqqoo. Hayyee reefadhu gaafii ta'e. Tole tole. Dhiyeedhu hayyee. Gaafiin kiyya akkas jetti, gaaffii lama wayin qabaa. Amma maqaan feesbuukaa kun tokko tokko namni tokko tokko abdii koo rabbi jedha. Nagaama. Abdiin koo rabbi jette? Namni fakkeenyaaf feesbuuka maqaa feesbuukii kan naa banatu abdiin koo rabbi jedha. Namatu abdii rabbiiti immoo rabbitti abdii namaa jechuudha tokkoffaan kana. Mee irra deebi gaaffiin si galtee isheen oolu. Ee. Gaaffiin kiyya akkas jedha. Hayyee. Namni fakkeenyaaf feesbuukaa eeguu banatu maqaa feesbuukaa irratti arga gaaffii natti ta'e yeroo hunda. Abdiin koo rabbii jedha. Namatu abdii rabbiiti immoo rabbitu abdii namaati jechuu barbaadetanii. Hayyee gaaffiin takka isaanii ta lammaffaa. Lammaffaa immoo waa isaappiidhaan isa ta'u miisenjeriin isa ta'u namni tokko tokko maqaa rabbii 99 kana yoo nama sagaliif hin ergine dhalaa waggaa sagaliitti darbaa jedha. Oo ergi nama sagaliif ergite immoo guyyaa 9 keessa waan gammachuu argitaa jedhee namni waan baay'ee dubbata. Kanuma gaafachuu barbaadetanii galata. Tana shari'aan teenya kam ilaaltiidha gaaffiin? Eeyyeen akkamitti ilaaltii kun jechi kun dhugaadha moo namni waan fedhe gochuu danda'a jechuu barbaadetan. Hayyee bareeda gaaffii bareedduudha. Walirraa boodaa fuuna inshaallah. Hayyee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذة وقفتشو فدي عبدالي سخية وأنت كتن ديبي. Tole hayyee gaafadhu soonni si dhagaa isheenini. السلام عليكم شيخ نوال. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كم نجا فيادا؟ فيا الحمد لله. الحمد لله بقرب سومن أنا تسنجي قاعدة في تكان ندي سنين سجافة شو بربادي. أيه. Tole hayyee deeffadhu. إن شاء الله بيتا صلاة نرى الركودة قبل جزء من دون ود بنان ود بنان إن اللي الرماد بتاع الدوش يا خنوار ربنا قالوا واير صلاة ده الدور كور قدو في داجرة. غربة قبيتا بيا سعود أفريقيا خنا ولد دفنة جمع ماتي تياتين ولد دفنة عم بيا لا خنا انجرا ده خنا ده انجر ده. ولد نفدني ماتين ولنقول نمسيسني نحاول نقولني وثم نجا وجينجرانو. Qabeenya waa xiqqoo natti erge wayiidhaan godhadhaa jee anilleen qabeenya san itti erge. Akkasitti duraan quubii maallaqa dubartii waliin bubuuftu kana quubiin waliin seenee maallaqa kana fuudhee itti erge maallaqni kun horii namaati maallaqa kana fuudhee amma maal naan jee itti dalagatee eegarraa faayidoome booda wal dhabne beektaa. Tole. Wal dhabnee jennaan bakka gaabbileessa kiyyee wal hin dandeenye akka malee shakkaanii hinaafaanni lola gizee hunda nama naa bilbilu hundarra aaree lola akkana wal hin dandeenyu rakkoolee hedduu akkanaa kun waan akkanaa kana ofirraa dhiisiin jeen yoo kana hin dandeenye bakka namalli kiyya kanaa naan jee okkee yoo kana taate anillee rakkoo kana hin danda'uutii dhiifama naa godhiin jeen amma hiriyaa tiyya takkaan inni wal barsiise beektaa rakkoo kanaan iddoo laaltuu jee. Tole. Hiriyaan tiyya tun maal na gubbatti dalaydee namuma isiinillee nama laayinallee jiraachuu ni marti namuma akka gaarii wajjin nyaannee gama tokkotti illee akka faamiliidhaati nuti walitti warra tokko. Dhiifama obboleettii tiyya gartee gaaffii yoo deemte malee gartee nama biraa asirratti wanni jechuun silaa xiqqoo gaarii miti garuma gaaffii teetii deemu inshaalla. Jechuu kiyya gaaffii waan kana akkamiin laalamaadha ammaan tana maallaqa san itti didee an kasaaraan irra kaa'e maallaqni kun horii guddaadha. Horii namaa quubii erge san na dhoorgatee hin kennu jee isiidhaan waliin haasawanii kara isiidhaa jijjiirame amma telefoona guutuu bolook na godhe wanni kun horii namaati haqa namaa kana nama dhoorkachuun akkamiin laalamaa jechuun Tole jazaakillah khairan obboleettii teenya haqa keessisamee tiitu bakka kee dhoosii dhoorgate shari'aan teenya waan tana akkamiin laaltiidha inshaalla jazaakillah khair sheekha si dhiyeessa obboleettii tiyya dhiifama. Dhiifama guddaa si wajji gaafanna. إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkasii sheekha, gara gaafii teenyaas deebina. Obboleessi keenya Jamaal gaafii inni gaafate gartee obboleettii takkaatutu bilbilee takkaa message naa haaya jee, gartee miila kiyya kanarratti gartee kalimaa laa ilaaha illallah jettuututu mul'ate miila irratti. Akkamiin tahaa jette? Akka miila kee gaa miila ofirraa murii darbin jennuuni, mee waan tan akkamii jee obboleessi keenya Jamaal? Gaafii bareedduudha. Beeyta, Rabbi subhaanahu wa ta'ala ayata bikkuma fedheen baasaa. Biyya Raashiyaa keessallee ijoollee xiqqishoo gartee akkasi dhalattee ayata quraanaa gartee kanatti irra deemu gartee bahu jira. Ka maqaa gartee Allah, maqaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala qabu ka jiru jira miilli jechuudha. Wanni kun ni argama. Laa ilaaha illallaan miila isii irratti argamuun ayatu min ayatillah, ayata Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan fedhu godhuu danda'u. Wanni kun gartee isiifillee barnoota, isiifillee waan addaati, ummata biraatiifillee waan addaati. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan fedhu godha. Waan kana isaaf fide, bikka fedheen fida, bikka fedheen rabbaasuu danda'a. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yafaalu maa yashaa. Ilmi namaa kun meeshaa isaati. Tanaafuu duba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala miilarra yoo baasee akkamiin ta'a, sagaraa akkamittiin seenaanii, akkamiin ta'an ijaanii waan cinqamaniif gartee hin qabdu tun. Inna waan gartee Haaliqni fidee isaaf beeka, waan cufa gartee bikka kaayu. Bikka kaayu isaaf beeka. Tanaafuu insha Allah waan jennuun, uktii teenyaan yoo gartee nama ibaadaa qabdu taate ibaadaa teeti jabaadhu. Yoo nama ibaadaa laaffisu taate imaana kee amma ammatti gartee idaadhu. Wanni kun aayata waan Rabbiin subhaana wa ta'ala waan kana sirra baaseef hin beeytu. Tanaafuu gama Rabbii deebii, gama diin deebii yennaa nuti obboleettii teenyaa illee jabaadhu, diin baradhu, ibaada jabaadhu, wanni biraa gartee takka hin jirtu. Jazaakallah. Rabbi halaffisuuf. Rabbi inshallah. halaffisuuf. Telefoonileen kibiraa gattiitu jira sheekha telefooniin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Anumatti deebite modeero. Eenyu ka deebise kun? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin gaafachuu ni danda'am? Een endeessa gaafii gaafachuu. Okay, gaafiin kiyya. Tole. Yoo amma salaata janaazaa namni salaata jiru nu fakkeenyaaf salaata ziirii qaqqabachuudhaaf masjida hojii dhayitee isaanii salaata janaazaa salaata jiru yoo dhayite, salaata janaazaa kan waliin salaatee deebitee ziirii salaatuudha immoo achumarratti hidhattee ziirii salaatuu ni ta'a? Ati makkeettu ati fiigaa masgida dhufe. Isaan salaata janaazaa salaataa jiran. Isaan salaata janaazaa salaataa jiran, salaata zuurii fixanii jechuudha. Tole. Kan biraa achumarratti amma fakkeenyaaf yoo guu snown takki qabbantii qilleensi adda addaa jijjiiramee jiru North America kana keessatti oduu takka takka warra salaata salaana zuurii fi asii magriiba fi shaayis. Hayyee. Amma isaanii ammoo fakkeenyaaf zuurii salaatee salaata jennee san salaatu jiru yoo itti dhufte, salaatuma san waliin salaattee deebitee zuurii san salaattamu ol sanuma akka zuurii salaataadha? Yoo gaafiin tiyyette sii beeka ifaan wajjin. Gaafiin duraa agartee ati masgiida dhufee isaan salaata janaazaa salaatu jiran, ati zuhriin salaan, isaan zuhrii salaatan irraa bahanii salaatuma janaazaa waliin salaateen eegasi zuhriitti salaatamu, akkasii gaafiin ta'e ta duraa. Ee, akkas. Taan immoo salaata jamii gartee gisee zuhrii fi asrii rakkoo adda addaatiin gartee qabbantii tun buutee isaan salaatan. Hogguun dhufe kamiin dura salaataadha? Asrii moo zuhriin dura salaataa? Isaanii amma jammi salaatu jiru, jammi salaatu jiranii mire, ani asriin salaatu dhufe amma fakkee zuuriin salaatu dhufe amma fakkeenyaaf isaan ammoo asriin salaatu jiran jechuudha, salaatu jamii. Ayyee. Tamiin dura salaataa, zuhrii moo asrii? Hayyee, tole, hayyee. Isheenis galtee fi si gaafanna inshallah. Yaa dubbalisa keenya, hayyee. Hedduu galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ramadaan gara. وعليكم السلام ورحمة الله. Sagalee tana kanuma beenu seenaa inshallah ni barbaanna nama qajeelotti. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkasii, جزاك الله Ismail. Gaafiin itti aantu sheekha Haadha abbaa kiyya gartee warra warra harka mawludaatii fi waan akka Sheekh Huseeniif waan akkana naanneessu kana mee haala kamiin hin gorsaa jee gaafate obboleessa keenya bilbilee. Bareeda, maashaallah. Beeyta, haadha abbaanii fi dalagaa gartee shirkii keessa, dalagaa shirkiidha ta islaamummaa keessa nama baaftullee ni dalaganii. Dalagaa takka takka bidaa gartee amma gartee obboleeyyan keenya isaanilleen alarraa ni gargaaran abbaa isaanii kana. Isaanilleen amma ganda Sheekh Abdulqaadir Jeelaan dhaqanii, achi gartee qabriirra dhaqanii nibaanata wanni godhanii, achi maallaqa geessanii, qabrumaaf bar maallaqa geessanii. Amma gartee Suudaan tana faa, namni Suudaan ture faa ni beekaa. Tooppii Afrikaa tana keessa warri khaxarree ministeeronni jufti gartee qabrii nama du'e tana irratti 100,000 meeqa faa kaayanii deeman. Eenyuuf akka kananii hin beeynu immoo. ومن العجائب nama du'ee gartee qabrii jiru. Namni du'ee qabrii jiru waan takka namaan godhuuf ifuu harka rabbii jira. Sheekni fedhe, aalimni fedhe, duunaan du'e, khalaas. Tanaafuu duuba gartee haadha abbaa fi waan dalagaa gartee shirkii shirkiidha ta islaamummaa keessa nama baaftuu jira, shirkiin ta islaamummaa keessa nama hin baafne jira. Tanaafuu waan kana haadha abbaa fi kana waan akkanaa godhu kayooti maallaqa ergiteefillee waan kana irra dalagu mee akkamtu malaa tayyattuudha. Duuba haadha abbaanii fi dhugaadha, shari'aan islaamaa ammaas waloo abbaan kee yoo kaafira ta'e, ayyoon ta'e yoo kaafira taate, gargaaraa jechuun ni jirti. وصاحبهما في الدنيا معروفا nuun jee rabbi سبحانه وتعالى. Duniyaa irratti haala gaarii waliin jiraadhuudha. Gartee Saad ibn Abi Waqqaas irratti gartee ayata buutee jechuudha. Tanaafuu haadha abbaa fi yoo isaan shirki jiran, bida yoo jiraatanii, suuta gorsan. Manguddoo suuta gorsan. Yoo gartee gaa humna isaatii ol taatee, hanga danda'u inni waan qoonqoo isaa inni danda'e ofirraa gartee itti dhiisa, wanni godhuu danda'u takka hin jirtu. ولكن daawaa godhuun ni jirti. Akkuma Nabiyullaa Ibraahim عليه على نبينا الصلاة والسلام abbaa isaa yaa aadaar hin jenneen takka, abbuma isaa kaafiraa kana yaa abatii, yaa abatii, yaa abatii jaan. Usluuba daawaallee beekuu qaba namni kun. Akkaataatti nama kanatti yaamu beekuu qaba ilmi. Usee jaarsanaati maaluma gartee kanatti maarree taata. Wanni kun shirkiidhaa dhiisi jeesi dadhabee miti, abbaadhaan akkana jechuun hin ta'u. Hin ta'u, lolaniin suutatti himan. Usluuba Nabiyullaa Ibraahim abbaa isaatti daawaa godhe laal. Yaa abatii, yaa abatii, yaa abatii jeen. Suuta jechuudha. Maqaanillee hin yaamne, aaraan jechuudha. Suuta, yaa abbaa kiyya. Sheexaanaaf saahiban ta'in. Ani waan ati hin beeyneen beekaa, yaa aabboo jeellaan suuta jechuudha. Ayyoos akkasitti gartee suutatti himan. Abbaan kee kun jaahila. Ayyoon teetuun gartee uumaan beeytu diinirraa. Waa beekuu dhabuurraa waan akkanaa godhan. Idan ati duuba gartee wanni jiru akkana. Shari'aan islaamaa akkana jetti. Jaartiillee bara akkasuma gorsanii bara. Suutatti himan. Suutatti himan. Namni kun gartee suuta naamusaan adabaan usluuba gartee ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة jee rabbiin. Hikmaa fi موعظة الحسنة. Wayita gorsitu gartee suuta. Tanaafuu waan jennu nuti gartee nama haadha abbaan bidaadhaan rabbi mokkore, shirkii adda addaatiin rabbi mokkore, waan jennuun nuti gartee ilmaanis yookaan talaanis suuta ayyoo ta'e tana suuta gorsi. Yaa ummaa, waan fedhe siif hin godha, wanni kun akkana, shirkiidha, wanni tuni ibidda keessaan baatu, rabbiin nama qixaaxa, anuuti yaafoon akkana galaga, rabbiin nan dhiisu jaanii gartee suutatti himanii daawaatti godhan hanga danda'anii jechuudha. Gaafa gartee isaan didanii wanni jaan wooma qoonqoo isaaniitti erganiif gargaaran, rabbi haa qajeelchu, takka illee akkas. ربي يعافيك، بارك الله فيك. تليفون قلت لهم distance قمنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dhiyaadhu obboleessa keenya, bikirraa bilbiltuu fi gaafii ta'e. Oh, ما شاء الله, sagantaa bareedduu jirtan. Rabbiin jazaa jannataan isiniif haa deebisu. Amiin, amiin, walumaan. Maaniin jedhama. Hayyee. Kanada irraa hin dawwale. Gaafiin kiyya salaata makriibaatii fi salaata ishaa yeroo takka takka biyya tanatti gizee samarri ta'e wali qabanii salaatan akka aadaa godhanii jechuun guyyaa takka takka osoo hin ta'in. Rakkoon hin jirre, rakkoon gartee waan kanatti nama geessitu hin jirre, akkamatti namni wali qabee salaata? Jechuun fakkeenyaaf makriibni yoo za'a 10tti ta'e, ishaayin za'a 12tti taha. Kanaafuu namni kun ishaa'ii kan waan jalaa deemtuuf namni kun ni rafa. Subiin xiqqoo booda taati, toora za'a 3 kana taati. Kanaaf amma masjiidni garii biyya biyyaan amma hin jiru kanatti masjiidni garii ishaa'ii fi makriiba oguu nuti makriiba fixanne oguma san iqaamanii ishaa'ii salaatan. Silaa guyyaa takka takka godhanillee humaa hin qabu. Ammoo akka aadatti walit dhaabanii samara keessa guutu salaatu san Shayni ammee akkam jaan dubbii kanarra. Wanni tun baatuma samaraa tana yeroo samaraa tana. Baati samaraa hunda ni taati jechuudha. Amma gisee soomanni bahee booda akkasitti haala san eegalama jechuudha. Tole, jazakallah khair jazaa. Kaanadaa bilbiltee egaa TV Islaamaa akka gartee warra Kaanadaa jiru beeksiftu inshallah abdii sirraa qabna. Buleessa keenya, barakallahu fiik, nu bilbiluu keetiif. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkasi sheekha, gaafii itti aantu obboleessa keenya Xayyib bilbilee gaafatee, namni gisee takka takka karaa deemu wayiitu isa quunnama, takka harraagessa gurraacha tokko harkaa, takka ammoo ni guufata, takka tana waan tana wayitti hirkisee jechuudha. Takka ammoo gisee inni arraba namni ciniin namaa si hamate naan faa waliin jaanii maqaa kee namaatu maqaa kee dha'ee akkas jedhu sheekha. Yooma if ciniinte arraba maqaa namaatu maqaa kee dha'ee jaanii, mee waan tana shari'aan teenya akkamiin laattiidha inshallah? Ajaa'iba, gartee namni kun wayita deemu yoo gartee arraageessi gurraachi bira dabree, nama ammaas makiinaa keessa dubartiin takka qoftiin dhiirti akka jiru heddummaatee dubartii takka qofa taates hin ta'u boo, dubartii takka hojii deemuu hin jiru. Waan kana gartee ani ganamaanin gartee adurreen makiinaa tiyya bira dabartee karaa kanan deemuu jee shir jee deebi'a. Waa heddu, waa heddu kuni gartee waan shirkin nama geessu, waan shirkin nama geessu. Wanni kana mamnu'a, dhoorkaa shari'aa Islaamaa keessatti. Takka sani akka fedhee yoo ta'e, akka gartee warra nama dubartii wayita gartee waani gorraati moo gorraatu waa qaluu korbeessanii qalti, lukkuu ni qalti jennaani, dubartiin hin qaltuuti yookaan dhiira oka kaayaa fi akkasitti haa qaltuu jan. Sagalee dubbiin akka mazhaba gartee Imaamu Shaafiiti. Dubartiin akka gartee lukkuus qaltu, re'ees qaluu akka dandeessu shari'aan irraa dubbattee jirti. As deebii duuba namni tokko yoo gufate, namni tokko yoo gufate, dubartiinis waan jettu qabdi. Namni illee waan jedhu qaba. Dubartiin yoo itti gufattee waan biraa yaamti. Yoo inni takka lafaa cab lafatti harkaa kufees waan biraa yaamti, san cufti mamnu'a. Immoo hadiisatti wanni dhufe namni yoo gufate maal ja'a ta jettu. Hadiisa riwaayaa Abu Daawud irratti namni wayita gufatu jee Rasuula Islaamii bismillah haa jedhu, Allahu akbar illee hin jedhu, Allahu akbar illee hin dhufne. Namni garii wayita gufate Allahu akbar ja'a. Hin dhufne Allahu akbariin. Riwaayaa sahihaatti, hadiisa sahihaatti, namni tokko wayita gufate bismillah yoo jee, sheeyxaanni isa gufachiise san hanga tiitichaa deebi'aa jee Rasuula Islaamii. Yoo immoo aboo yoo wayita gufate aboo kana sheeyxaana darbamaa yoo jee, inumaa adda hiixatee jee fooqii tana ga'e jee, dheeratee guddatee sheeyxaanni kun. Quwwaatiyya dandeetiitii yaaniin gartee isa kana darbe jee adda hiixataa jee Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi. Tanaafuu duba gartee namni karaa soyita deemu yoo gufatees bismillah jechuu qaba. Karaa wayita deemu yoo gartee harree gurraattii harkuus, waan adda addaa harkuus, wanni kun gartee kana arra safara akkanaa gartee karaa kana boon deemuun egaa harree gurraattii egaan harke jee shir jee ka deebi'uuf, kun cufti gartee shirkiidha, ka waa nama godhu Rabbi qofa. Jazaakallah. بارك الله فيك. تليفون اللي بوجر ان شاء الله تليفون فونا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياكم الله. Gaafii teessanii biqilaa bilbiltan. Bikkini irraa bilbile Siyaatil Ameerikaa. Maqaan kiyya Ibrahim Ahmad Lanjaanii. Akka hogguu salaatu jiran nama salfii dhaabbatanii hojii salaatu jiran hogguu dubbaa dhufee, hogguu imaamni salaamata baafatee kaanatti dhufanii hojii salaatu jiran kanatti hidhatanii lammata salaatu ni danda'ama. Isa gartee imaama rakaa takka Imaama hojii salaatu innaa ol ka'ee isa itti hidhachuu dandeessa. Isa itti hidhachuu ni dandeessa. Gaafii biraa jirti? Lammaffaa. Gaafii lammataa ammas akkuma obboleessa keenya jetti ishaa'ii fi makrinii hedduu adda dheeraadha. Adda dheeraa moo walitti dhiyaa? No, fagoodha, lakki makriba salaattee isaa lama moo kana teessee ishaa'ii salaatta, sun booda shubii fi ishaa'ii walii dhiyaata jechuudha boodatti. Hayyee. Kaniifuu namni hogguu makriba salaate booda hifatee haa salaatee firaara fufaa jira. Kunoo akkamii salaata hanga azaanuu eeggatanii salaatuu danda'amoo, yoo makribni eega salaatee xiqqoo isaa takka dhaabbatte ishaa'ii salaatuu dandeessa? Ka jettuun gaafachuu barbaade. Bareeda, inshallah. Gaafii tanumaa fi ta'u obboleessa keenya nu dura walitti akkasitti walitti qabnee si deebifna inshallah. Inshallah, jazakallah. Hayyakumullah. Gaafii biraa takkaa dhufu jira sheekha, tana fuuneetiti as deebina. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Yaa obboleessa kiyya. Ani darabee irra dawwalu jira. Gaafii takkan qaba. Tole. Gaafiin tun fakkeenyaaf shamara takka wajji ture. Intala takka hayyee. Ishii tana hogguu turuu bas waan biraa irratti hogguu raawwatte. Erga sirraa ammoo jidduu kiyyaaf ishii irraa ilmoon takka hoo baate. Guwaate makkaneetu intala tana rihaan qabda moo gartee maanuma haalatti. Hin qabu. Hayyee. Gaafa kana ammoo gaafa ilmoon jidduu kana baate jechuun boodaaf maatiin lamaan ni kaa'edhanii akkamitti ilaalama bakka kanatti. Tole inshallah. Jazakallah khair bilbiluu keetiif sheekha sii dhiyeessa gaafiite. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaafiin itti aantu sheekha hoo gartee tartiibumaan ka deemnu taate gaafii gartee obboleessa keenya nu bilbile nama gartee Facebook irratti maqaa baafatu abdiin koo rabbi isaatutu abdii rabbiiti moo rabbiitu abdii isaati gaafiin san naan galle qacoolotti ani yoo isinii galte. Ati namni kun beeyta Facebook irratti maqaa namni kun maqaa wayita baasu maquma gartee isa tole baasa. Maqaa kana odoo gartee addaan hin hubanne jechuudha. Maqaan kun maanaa maal kannaa odoo hin beeyne awwalan dura gartee rabbiin subhaanahu wa ta'ala ka abdannu khaaliqa rabbii keenya nuutu rabbiin abdata nuutu rabbii keenya abdataa jechuudha. Isaa waa cufa nu godhaa sirriin gartee rabbii subhaanahu wa ta'ala kan nuti abdannu khaaliqa kaniin abdadhu gartee rabbii kiyya kaniin abdadhu je'ee yoo baasee uma rakkoon qabu khaaliqa gartee isaa jechuudha malee gartee rabbiin subhaanahu wa ta'ala gabroota isaan abdatu لأنه ربي سبحانه وتعالى لا يحتاج إلى المخلوق ربي مخلوق تناجمو مخلوقات ربي تاجم لأنه ونمان قرتي السمد يجون السمد يجون قرتي سورة الإخلاص يجون ربي سبحانه وتعالى مخلوق نجفت تهاجم يجون ربي مخلوق نجفت تهاجم خيني مو مخلوق تناجم أرشين ربي أرشيد ربي تهاجم ملي ربي أرشيد تناجم هذا هو العقيدة على السنة والجماعة كوني قرتي وار رسول صلى الله عليه وسلم عليه صحابة إسا برسيس هو ربي سبحانه وتعالى رسولا صلوات ربي السلام عليه برسيس لأنه ربي مخلوقني مخلوق سات تناجم ربي مخلوقات ربي تهاجم ملي تناف ربي نوتو ربي خين يقرتي أبدت ملي ربي نوتي مخلوق سا إن أبدتو يجوا كس جزاك الله خير جزاك بلسين يوم قافي لما قافته قافي لما دا مان كتبه irra deebii gaafadhu obboleessa kiyya inshallah rabbi si laaffisuu dhiifama gaafii ta'e lama lama barreesse takka barreesse lakkoofsa lamaan barreesse gaafiin barreesse dhiifama. Tattee aantu obboleettii nyaatu bilbilee gaafate sheekha gartee gurbaa tokko gartee ni haa godhadhee warri gartee ni haa godhee akkasitti gaa inni biyya biraa jiru ani karaa kunoo lafa Kaanaadaa tanaan jira wahii dalaga jeetii gaa maallaqa quubii an fuudheetti ergee eegasii gaa rakkinni dhufeetiiti wanni gartee isaan bultiin tun hin tolle jechuudha bultiin tun gartee waan isaan yaadan hin taane maallaqni inni fuudhee maallaqni isa bira jira mee waan tanarraa maal jettanii sheekh itti bultiin teenya tun. Jazakallah khair jazaa gaafiin isii akka jirutti naagalee jira rakkoo guddoo rakkoon tun isii qofa irratti miti shamarran hedduu irratti gartee rakkoo ajaa'ibaati shamarran keenyalleen rakkoo qaban dhiirti teenyallee rakkoo qabdi. دائما دديبني هدو غرتي شمران كينيا خنا ني غورسينا ولكن دين الرافقاتون شمران هدوس غودي جرا ديره هدوس غودي جرا دين الرافقاتو يتجنو اما يسين وري قفتين يسيف لالو داف غربا خنا ودوان ني تيمبين تسينون دوغونغور خطا خطا غربا خنا طبيعه وان ني تيمبيتو غربان كون هنگم تك غرتي حقنا ما ايغا سيمبيتو Gurbaan kun gartee inni salaata ibaadaa qaba imaana ni qaba hin beeytu. Kaani warri laalle ja'an isiilleen telefoonaan distaansiin dubbiste gizee isii dubbisu gartee inni nama gaariif godha nama kanaati nama miskiinaa sigalee je'ee itti guute waan guute godhe ni haa godhan odoo deemanii gartee maallaqa kanatti kannite amma dubartii hedduutu dhiira tana gartee ni jaaladhaa fireendii kiyyaa jettee maallaqa biyyatti itti ergitee mana nuu jaariyattiin shuuf billaa aleeka. Laal maqaa fireendummaa qofaan jaarsummaa mi beekadhu. Fireendii kiyyaa kaadhimaa kiyya jetteeti Idaa barra wal jaalannettee waan daleyde waan laffaate feetu Ameerikaa jirti, feetu Kaanaadaa jirti, feetu Awustiraaliyaa, feetu Awurooppaa, feetu biyya Arabaa, khaasatan biitii Arabaa keessaafuu ni amanne jaanii fuudhanii itti ergan. Itti ergan. Dubartiin Ameerikaa fi maarree irraa namni itti ergu hin jiru beekadhu. Namni dubartii ilaamman dhageenya nuti. Ameerikaa fi maalirraa achitti wanni gooti saniif ifiifuu isarra khaxara. Isarra khaxara. Miskiintittiin ta biyya Arabaa tan. Ta biyya Arabaa tan. Ta biyya Arabaa tun ajaa'iba miskiina ni laaffatti wallee qoonqoo biyya Arabaa tan akka nama godaansa nama laafifti. Gara laafti balan tana dawwaltee sheekh akkana akkana tokko gartee siin jaaladha naan jii Awurooppaa tana jira. Hanga wayyaa akkasitti dawwaltee na gaafachuu irraa gammade. Darasumatti iyyata gartee biyya Arabaa jirti mucayyoon. Maal naan jettee dheengaddaa takka dawwaltee mucaan Awurooppaa jira. Siin jaaladha naan jaa. Siin jaaladha naan jaa ani isa kanan beeku niin jaaladha jettee na dawwalte. Amma sii galaa? Niin jaaladha jettee na dawwalte. Kuni maal garsiisaa? Hedduu gartee namni kun diin kun amantiin diin kun nama jijjiiruu akka jiruun irraa hubadhe jechuudha. Gurbaa kana yoo gartee xabiyaa isaan beeyin haala isaan beeyin Awurooppaa jireettee biyya alaa jireettee lafaa kaatee hin jaalatin dura gartee qoradhuun jeenan illeen haaya naan jette. Duubaas deebi'i namni kun beektaa shamarran keenya kun wooma gartee gurbaan kun qaadhimaa ta'uu qofaan qaadhimaa maqaa qaadhimaa qofaan kaatee maallaqa itti ergitee mana jaara. Gaafa mana jaaree mana gartee maqaa maqaa isaa jaara maqaa jijjiiree jalaa dhabama. Jaarsi akkas godhu jira. Jaarsa gartee biyyatti fuudhee gamana gartee kabri biyya alaa ergatu jira. Kataa'eetuma inni masruufa nyaatu. Al-aksu bil-aks. Idan duuba obboleettiin teenya tun gurbaan kun ka'ee wal dhabnaan yoo wal dhaban maallaqa sii deebisuu qaba. Haraami haraam alee rubbamaa inni horii jaartii xiyyaati jee halaal halaal jechuufaan mala. Abadan jaartiin tee jaartii tee horiin isii horii isii. Abadan horiin isii horii isii. Haraam alee irratti haraami waan kana rabbi sodaatee gartee deebisu. Talamada beeyta manguddummaa yoo nama tokko manguddummaa ergatte. Maal godhan beeyta namni intalti yoo bareedduu taate aboomee jaartii tiyya tanaa hojii waliin nu araarsii jee gidee manguddummaa ergan. Dhaqee hay maaluma sirraa fedhaa'u ajaa'iba qabaa'u kana yoo ofirraa dhiiftee yoo jaan gidee taateef. Sigalee manguddummaan akkanaallee khatarun aziim. Dubartiillee waan akkanaa dalaydii dhiirtillee waan akkanaa dalagan. Idan wanni kun gartee jaartii namaa gartee jana jananii gartee nama jalaa baasu. Jaarsa namaa jana janii nama jalaa baasuun haraam shari'aa islaamaatti ni dhorke rasuulullah islaami. Namni gartee jaartii namaa dubbisu namni jaartii namaa jana janu tani haa qabdu haraam. Jaarsa namaa gartee karan taanetti gartee nama jalaa xalafuun tuni gartee wanni kanaa gartee mamnu'a shari'aan islaamaa haraam gootee jirti akkasii gartee horii isii rabbi haa baasuufi walaakin isni gartee horii isii fudhate kun akka gartee ibiddatee qofa beeku qabaa jechuudha haraam alee akkas. Maali sheekha beektaa miidhaan rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam az-zulmu zulumaat. Guyyaa qiyaamaa baadhatee dhufa. Akkasitti rabbiin subhaana wa ta'ala horii obboleettii teenyaa rabbi haa deebisuufi. Jazakallah khairal jazaa waan bika dubartii tanatti sheekha inshallah yoo rabbi nu laaffise khaasatan gartee dubartii qofaaf inshallah sagantaa qabanneetiiti gootan inshallah muhaadaraa dubartiif dubartii teenyaaf jettanii gootan inshallah. Barakallahu fiika obboleen keenya akkuma gartan sagantaan gaafii hawaasaa deemaa jirti. Sagantaan teenya gara gartee fursaa duraatti dhufnee jira inshallah fursaa xiqqoo tokko fudhannee walitti deebina. Isheenis bishaan dhugee xiqqoo gartee haa hiixatu anis hin hiixadha. Barakallahu fiikum assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. يا ربي يا الله يا خنو خن ديني كما خير قبر تركمني دين مدو يا رحماني بسم الله ننجل قبا مكا ربي خودرسي مكا ساده تنا تلبيتي يا بورسي فاروسي ملي ربي مال قبيون سفارسي يا خنفارون سالمي سفارس الدبسي ati faarfamuu tanaa gabrootan gammachiise rahmata keetti roobii warra diin sabachiise turree sunnaa rasuulaa tan qabsoodhaan nu geesse. خنهاك خنا دبسي جنة الرايف ميسي جنة خيم وقيسي أتم يا رحماني مخاسدين خناني يا ربي يا الله يا خنو خنديني يا ربي يا الله يا خنو خنديني قبل خير قليل قبر تركنا لي دمد يا رحماني. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على خير خلقه الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلين كينيا خنا قبر ربي سجنتان تمغا سجنتا قرتي كافي حواسها تيتو كان قرتي شيخ غيني شيخ أنور فضيلة الشيخ شيخ أنور جيغا قيسا جرو قدر رافضنا بالبلاتي قافيتي سنغافرنا إن شاء الله شيني كوباي تاي سيني كوجرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيخ. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أكمي إسماعيل بشان سيني خلني شيخ. إيه نعم. إيه نعم. هاي الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تليفون لين بوه. السلام عليكم. أنا بنت نورا تجرت. سيمبا أنا بريسغية. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كم جرت؟ أكم نجا سيالة قولني. الحمد لله رب العالمين. إن شاء الله بكرة بالتوفيق عافية لي فضل. أنا اسمي غير عند ولا من شورا ده. طولة. قافنتي قافي لمن قبات الدراء. ربين قا أدوسي سنؤمن دورا وانا تتاتو في هنگت دوتو في خنا هندا وهندا لتاقاي جرا. أجامو. سنران وان خيري وان غاريو دليدي عمرين تسيف تيدا تيدا. نعم. نعم صحيح. إيجا ربي وان جبارة فرقودن دا. إيجا ربي غافلان خطبه بود إيجا غنا دوتا غنا سيوان خنتاتون جيه خطبه. أت خيري دلقودان عمرين كيسو. كم ديرتي؟ كم تيرتي؟ وانت هون تدور قدرة بقدر الله فخايم تجرتي. أتي خيري درينا عمرين تسي ديرتي جاني دوبين تنا كم ولد ديرتي. كم تيرتي دا. بريدو قافي بريدو إن شاء الله شيخ حسيدي. سلامة دارين دكايزين جوابسا. جواب سيء. ثلاثة سلامي وخني خن سايلنت جرا خن الخاطر خن خن جرا شاي تي في خنن ركال من درا الخاطر. سو خن هون ديو دور خان كوايت كراتي أكملنا لتشول خاصون دكام موف كيس كراون دكام خن راكملنا. قافي بريدو سنيلين سيدي إن شاء الله. نوردو في استيكو سيدي إن شاء الله. آمين آمين وبريس. آمين آمين آمين. هيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قافين قتتي أنتو شيخة تنازني فون إن شاء الله. قافي بوليس خيني نقافتي أكان شكوتي قرتي قربا إسماعيل جانين تكتهم ولا صلاة قرتي نما قرتي مسجد الرفاع إيجاسي إنسان صلاة جنازة صلاة جرن إني صلاة إنسان صلاة إنسان صلاة نفكني في صلاة زوري أجنو ورسيني صلاة جنازة صلاة جرن صلاة زوري رباني خمس صلاة. إساني زوري صلاتني صلاة الجنازة صلاة الجن إني مو زورين صلاة فيجا دو فيجي إني فيجا دو في أمني صلاة الجنازة صلاة الجن خم وجي صلاتك أبا كسيمي وني وجي صلاتك أبو چانسي فيدمو كبا دفع صلاة الجنازة إسان صلاة وجي صلاته زوري سا صلاته مالي فيو إتى صلاة الجنازة لين صواب قدها كبا أكنا ما قرتي نمني صلاة الجنازة رت صلاته جل ديمي أوله خرج صلاته خأوله سكا قرتي صواب غار أهد جو قباجي رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه تنافو سوامني سنة كيسن دبره زوري صلاة درس صلاة إيجا درس صلاة صلاة الجنازة رت إيجا جراتن صلاة الجنازة وجي صلاته إيجا سي زوري سا صلاته غاري أكس بارك الله فيك. قافي لما قافته تاني اللي أنت قرتي زوري بس ورتي دورا أيه يا دتن إيه نعم وان جيني زوري زوري قرتي نما إسايو عصري صلاة إسان زوري صلاة تاني عصري صلاة جو جراتن جمي قراني كس جيمي أنا دوبان دو فجأة إيه كسي هنو إيه كس جي هنو إيه إيه مثلا بكينيا سلاني أكجرتي مسجيني أك نصيبات وان جمي قراني في شريعة وان أيام توف فكينيا يو جمي خجر وانتاتي إسان زوري ندور صلاة تاني زوري صلاة تاني إساني عصري صلاة جراني مو زوري صلاة نفيجا يون دفع عصري عصري وجي صلاة مو مو زوري صلاة تا كسي قافينسا Naam, akkas jee, akkas jee gaafiin isaa. Ayyee, yoo gartee wayita dhufu salaanni kun silaa'uu asriinis zuuriinis waan afur afur taateef zuuriin isa dabartee isaan zuurii salaatanii asrii salaatu jiran. Inni immoo yoo gartee asrii sees yoo zuurii sees niyyaa zuuriitiin yoo seene salaanni isaa sahiha. Yoo immoo isaan asrii salaatu jiraachuu yoo itti himanis inni niyyaa zuuriitiin yoo fedhe zuurii isaanii hojii salaatu danda'a. Isaan asrii salaatanis inni zuurii Imaamu Nasaa'iin baabatti godhee ulamaa'iin gartee akkas fatwaa goote. Sheekh Mahamud Walloolleen wakadhalika Albaanii kibaar ulamaa hadiisa daliilfatanii ni dandeeyamaa jiran niyyaa. Usaymiin illeen akkas jedha rahimahullah. Idan duuba yookaan immoo asrii isaanii hojii salaatee zuurii isaa salaata. Karaa lachuutu ni dandeeya, rakkoon qabu. Jazakumullah khair aljazaa. Barakallahu fiik. Salaata gaa salaata walitti hidhuu kana jirra. Obboleessa keenya gaafate Kanadaarraa bilbilee maal jee, salaata gartee maghribaa fi shaayii warri gartee nuti wajjin salaannu kun yeroo dheeraaf yeroo samaraa tana faa baatii yeroo samaraa jechuun sheeka baatii Niin beeka. 2 3 faani taate gartee yeroo aduun daftee hin seenne yeroo salaanni maghribaa deemee deemee ilaan gazaa 10 faa dhaqu. Duuba lameen kana jidduu fakkeenyaaf amma salaanni gartee maghribaa zaa 10 ta'e salaanni shaayii zaa 12 eegasii zaa sadiitti salaata subii dhufa. Irra guddaan namaa salaata lameen kana gara walitti deema waan kana mee sariyaan ta'e shariyaan ta'e akkamiin ilaalti obboleessi keenya. Ayinaam, obboleessi keenya ka gaafate Adiil Usmaanii nin beeka, qooqaa nin qabee jira. Adiil Usmaanii kanaala jira, dhugaadha. Ni beeka, dubbiin tun gartee asittillee mataa nama nyaatti. Waan ajaa'ibaati. Dura jammiin ni dandeema, dura jammiin akka dandeemuuf kan dandeemne irraa dubbanne akkuma inni ejeetti gartee aadaa godhachuun san ni jirti. Tayyattu irraa dubbannaa jechuudha. Dura gartee jammii salaata rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi جمع النبي صلى الله عليه وسلم بين المغرب والعشاء وبين العصر والظهر يجوجر حديث غرتي رواية مسلم أوديس عبد الله بن عباس أوديس إرجمان ربي من دون بدون خوف ولا مطر روبة كمله صدادة كمله إرجمان ربي زوري في عصر بكتكت ركعة فرافور صلاته مغربا في شاي صلاته ولكن خلاف نجرو كن حديث نكنجا كن حديث نكنجا زوري في عصر jammii godhee sodaa takka malee rooba tokko malee waan takka malee. Akkasumatti ammaas maghribaa fi shaayidduullee jammii godhee jira. Walaakin khilaafni gartee ulamaa'ii gidduu jirtu. Yeroo roobaa jechuun maghribaa fi shaayidduu jammii godhuu ni dandeema. Tajettu. Khilaafa kana duuba gartee Imaamu Shaafii warra diiderraayi. Imaamu Ahmad ibn Hanbalii fi Imaamu Maalikii fi gartee gariin ulamaa'iin ni dandeema. Umar ibn Abdulaziz fi ulamaa'iin gartee warree khulafaa khamsaan Abdullah ibn Umaris maghriba gartee maghribaa fi shaayii warra jammii godhu wajjiin salaata. Masalaa tana Sheekh Muhammad Walloon kitaaba isaa Baharul Muhiit Muslim jechuu kitaaba Muslim Baharul Muhiit Al-Thajjaaj في شرح مسلم ابن حجاج مجلة 48 قد يوتنا في تيجو برين قداتي ممال في مجلة 48 كذتي مجلة 15 رتي رادوبته فوليومي غرتي 15 رتي بيجيني رام فدو ياددو مجلة 15 رتي وانجي اكسمت ماس كتابة سا غرتي ذخيرة خزت ذخيران كتابة غرتي شرح مسلم قيم ما اني باسيچو فوليومي 44 شيخ محمد والله مسألة كتي تنقبيتي خلافة جيرو شوفا قد غوري وانجي إمام النووي جتش إمام النووي اللي في دي حديثة خنا في دي روباف دكاناف سبباك أبنا بدو جيرتون أبنتي بدو يجو يو قباتي قاق سيقوتو أبنامتو يجو في روباف جمي قرون دنديما حديثة خنا دليل بدني ni dandeemaa jee dandeemaa jaan gaaf tokko Abdallah ibn Umar warra gartee masgida ol seene maghriba salaatanii iqaama lammaas ishaa'iidhaaf walirra jammii godhuudhaaf wajji salaatee be Abdallah ibn Umar ibn Khattaab hadiis sayyaati. Imaamu Ahmad ibn Hanbalii fi Imaamu Maalik Jammii godhuu ni dandeemaa jaan. Imaamu Shaafii ni dide. Imaamu Nawawiin oofee oofeeti daliila kana fidee hadiisa Abdullah ibn Abbaas kana fidee jammii godhuu ni dandeemaa je. Waan jee Sheekh Mahamad Walloon Imaamu Nawawiin imaamu mazhaba Imaamu Shaafii irra deeme hedduu Imaamu Nawawiin jechuudha. Dubbii tana Imaamu Shaafii khilaafee waan kana hayyamuu ni tolchee je. Immoo jeemmaas akkuma reefu obboleessa keenya Adiil jee aadaa godhachuun ni jirti laa aadaa godhachuun hin jirtu shari'a islaamaa keessa yeroo takka takka yeroo roobaa yeroo rakkoon jirtu gartee qabbanaa qabbanti badduun sanuu jirtu shari'aan hayyamte yeroo roobaa guyyuu taa aadaa godhanii walitti dhaaban tana shari'aa keessa hin jirtu bal Sheekh Mahamad Walloollee waan jee rahimahullah hamma harama jiru aalima guddaadha waan jee aadaa godhachuun laa yajuuz walaakin aljam'u yajuuz jee ni dandeema jammii godhuu dandeema immoo aadaa godhatanii guyyuu gartee salaatuun laa yajuuz dhorka tiima warra gartee akkasitti aadaa godhatu jechuudha. بارك الله فيك جزاك الله خير ان شاء الله تليفون اللي بوجر شيخ تليفون انا فريدتي قافله لمدى سنه ان شاء الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته حياك الله بليس غنيا تي في كبيتي ان شاء الله كزتي قافله داي فدو كرابل بالتوج قالتهم جزاكم الله خير جابرين جماعة ما أمريكا تنراين بالبلا قافين كباشي غرا قافين يا سلامة دي فدو يا تقفان وان شيعان قلتنياتشون نتاي تاك كلما فاد اللالمان حرامي يجو لغايتين جرا أما قا أمريكا تنفعت وقوم نبتتن ريلتا جاني ورا أكا بروكا دلالا جرا هم بكما دغا نمني دراهم به وقوم نبتتن ريلتا سنرا يوم بتنه أكمل لالما أكمل لالما تقرتي منا بيتو كنا وصون سنة دلالو ما كبرنا تاني مو قرتي فوق الريوان الشيعة هم قال كميدا إن شاء الله جزاك الله خير جزاك بليس خير نقافي بريدو تندو بالبتين ودي سولاف إن شاء الله شقافي تيجي شاسي ديسا قالتهم جزاكم الله خير أيه كولي تلفون لما تلفوني تدي بنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته كيف نجا؟ طيب الحمد لله كم جرتن؟ والله نجا بالله جابت كان كويس وقتها قافي تي في بكرة بالولتو السعودية العربية هيا قافين namni tokko salaata jamaa salaate jamaa irraa dura baanee hoggaan tattaa'aa jiru kan biraa dhufee hogguu jamaa eegale namni biraa ta'e wajjin jirate salaata. Kanuma duruu salaate kana deebi'ee immaa salaata. Ayyee namnummaan gartee duruu salaata fidatee irraa bahe kan biraa gisee dhufee salaata salaachuu deemu kunummaan keetti hidhata. طول شيء يعني قام الله جزاك الله خير السلام عليكم ورحمة الله طول اتخذنا بشير كوبي ده وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بلسان جزاكم الله خير بارك الله فيك شيخنا ورون شجرة قافي تدي فدو الحمد لله قافي يا نعم ijoollee wal fuudhanii jira. Isiin intala obboleessa kiyyaati. Anaatu wakkalameen isaa godhe. Ayyee. Dhagaa jirta? Siin dhagaa mana hidhaatii baate mana hidhaa jirta mallaati? Hin baane hidhumaan jira. Awwa rabbi si haa baasu gaafii ta'e dhageetiin jira barreeffadheetiin jira sheekh asii dheessi gaafii ta'e. إيه بارك الله فيك بارك الله فيك نيم بيخ نيم بيخ ربي قرتي فرماته سياقه ربي رزقك آمين اللهم آمين إيه نو نو قافي نو خيسيت تخرج هيا إيه نرى فولك أبشر هيا مليون انت لو بدياتي انا دي انا نقابله إيه waliin turanii bara hedduu ilaa hanga bara shan jaha takka waliin turanii ilmoo takka wajji qabanii kana booda xiqqoo waldhabbiin jidduu isaanitti uumamee uumateen adda bahanii jiran. Tole tole si dhageen si dhageen naaf ishee dhageeffachuu jira. Akkasitti anumarratti immaas hiike gurbaan misiyyoodha. Ammoo shari'aatti gartee dhaabbatee ragaa irratti hiikee amma immoo eega bara tokko addaan ta'an booda walitti deebi'an ammaas walitti deebi'an hogguun jiru walitti deebi'anii walitti dhufanii qunnamtii saalaa hin goone haala hojiidhaatiif bakka bakka jiranii garuu ammoo bilbilaan ulamaa'ii gaafanneetiin hayyamaman hundanii nikaa haareeffannee jedhanii mee waan kanarraa deebisan. Mee waan jettuun Hogguu jarri kun walii hiikuu. Ayyee. Intala obboleettii yaa'ee jira moo maal jee ta'in inni kaa godhe sun. Intala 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 obbolee intala intala obboleessa kee jettee isaa? Ee intala obboleessa kiyyaati. Anaatu Intala obboleessa obboleessaati. kiyya wal kalamee bakka bu'ee nikaa godhe. Ee amma bakka bu'ee nikaa godhe isaan walii kanii. Ayyee. Eegas imma gaa amma walitti deebinee gartee inni hogguu hiiku takkuma hiike moo lama hiike moo sadi hiike? Takkuma hiike. Takkuma hiike. Takkuma hiike anuma irratti hiike. Ee walitti illee deebisuudhaaf hedduu yaalii goone akkumatti Tole. gaa. Tole tole. Galte galte gaafiin abshir sheekha sii deebisa inshallah. Jazakallah khair bilbiluudhaaf. Inshallah hayyee gaafii irraa boodaa takka Anwar. Dhiifamaa. Haya. Hayyee jazakallah khair jazaaka obboleessa keenya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Fayyaa alhamdulillah obboleettiin jedhi yaaddu gaafii ta'e fi bikiraa bilbiltu. السلام عليكم شيخ شيخ أنور كم؟ Nagaa fayyaa alhamdulillah wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. يعني شيخ نمبر خينين أبي وان قلت بازو في سر خينية تر أكاتان تيرجون بين سلاف النبي الشجاري تري تكا. Ayyee. Abshir akka gootu obboleetteenya hogguu sagantaa tanarraa baate bilbil inshallah sheekh Anwar walitti sii qunnamsiifna inshallah telefoona sii qopheessina. Okay. Nama biraallee jira sheekha dhiifama beekatan obboleettiyya nama biraa hedduu jira sheekha gartee gara adda addaatiin bilbilee nu bira jiru gartee baallama wayii seenee baallama san guutuu fedhu telefoona keessan barbaadu sanillee ni ni itti kanneen inshallah. Tole obboleetteenya gaafii ta'e gaafii qabdaa? يا قافي لما يسواني هذا في البنك يا رب رحمته أقول في آخر Rabbi rahmataa godhuuf. إساني فعلم الحمد يونا كتابة بتي إن مكا إساني تي مسجد جيسي إن أكم فكات سنسلا كرانا إسو فرشي شيخ. Tole inshallah isaan gaara akhiraa jiranii rabbi rahmataa godhuu fi kitaaba bittee maqaa isaaniitiin ati masgida kennuun shari'aan teenya akkamiin laattiidha. Baarikallah fi obboleetteenya inshallah jazakallah khair bilbiluu keetiif. وان وان خوتي سنغاني ربنا شيخان ور نرا فودي جين جزاك الله خير. Abshir abshir telefoona deebisii bilbila guu sagantarraa baane akkasitti wali qindeessin inshallah. إن شاء الله سلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير الجزاء obboleen keenya gaafiin hedduu buutee jirti akka gaaritti gartee hono gaafiilee hanga tanteenyu fuune gaafiilee tana gaggeessine inshallah bilbilaa jirtanii ni beeynaa dhiifama sheekaa hedduu jaalattan nutillee akkasuma jaalanna sheeka keenya sheek Anwarii inshallah boru sa'a lamatti sheeka sheek Bashiiriitiiti gartee sheek Bashiiriitu dhufee asitti fatwaa godha. Akka akka biyyaatti gartee sa'a 4 galgala akka Minisootaatti immoo sa'a 2 Sheekh Bashiir Usmaan Gani beektan imaama masgid Toofiqi isaatu dhufee gartee asitti fatwaa godha gisee sanis gartee qooda irraa fudhachuu dandeessan jazaakumullah khairan jazaa isiniin jenna. Akkasii sheekha gaafiin telefoonni bara akka biraa qabnee taa'u jirra bara beektaa sheekha gib goonee ulaa cufnee taa'u jirra telefoonni takkaa waan akkanaa hin garree akkasii gaafiin tattee aantu sheekha gartee obboleessa keenya gaafate salaata walitti hidhachuu jee gisee namni tokko gartee imaama wajji rakaa takka dhaqqabatee imaamtichi salaammatee inni rakaa sadeen guuttachuuf ol ka'u kabiraa dhufee isatti hidhachuu kabiraalleen dhufee isa duubaan hidhachuudha. Gaafii ta biraa tarraa boodaa tanaa jisanii wajji walitti hina sheekha isa gartee salaatee taa'u zuurii salaate kabiraa zuuriin salaannee dhufee masgida seenee zuurii hidhate inni kunis ka'ee wajji salaataa lameen tan walitti hidha inshallah sheekha. Namni tokko gartee imaama zuurii salaatu jiru rakaa tokko dhaqqabate. Rakaa tokko itti dhaqqabatee imaama hojii salaatee imaamaaf afurii isaaf tokko gisee isaan salaamtaa baafatan inni ol ka'a. Inni lammaffaaf ol ka'a jechuudha. Warri biraa dhufee duubaan itti hidhachuu ni danda'a. Numa danda'a yoo gartee hidhatu taate. Hidhatu taate numa danda'a. Walaakin masalaan tun masalaa hedduu gartee irra wal kilaafanii namni tokko jammaan yoo eega isa dabre booda salaanni jammaadhaa yoo isaan dabre kopha kopha salaatammoo Moo jamma salaatanii haadha khilaafa guddaa gartee beena ulamaa. Ulamaa gidduu khilaafa guddaa. Warri gariin lakkii kophaa salaatan. Hadiisa gartee waminhum Sheekh Muhammad Nasir Diin Albaanii akkas fatwaa godhaa. Namni tokko salaanni jammaa yoo isa dabree kophaa salaatuu qaba. Maali daliilli jennaan hadiisa gartee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi masgiida dhaqee isaanii gartee salaatu. Isaanii gartee salaatu. Agarraan akkasuma deebi'ee mana salaatee kaja'u qabata Sheekh Muhammad Nasir Diin Albaaniin. Warri gariin immoo jumhuurri ulamaa'iin waan jaan hadiisa gartee Abii Bakra hadiisa gartee Abu Bakariin Rasuulli sallallahu alaihi wa Tirmiziiti gurbaan gartee ol seene Abu Bakarii fi Rasuulli faan salaatanii tattaan gurbaan ol seeneeti man yatasaddaqu ala haadha jee Rasuulli islaami gurbaa kophaa salaatu Abu Bakar ana jee waliin salaatee sigalemma kana qabatan tanaafuu jammaa salaatee nama gartee tokko kophaa salaatu hojii salaatuu ni dandeema jaanii gariin gartee jumhuurri gartee cinaan ulamaa'iin akkas fatwaa godhanii san akkas alaa kulli haal namni tokko yoo gartee isaa gartee rakaa lammaffaatiif ol ka'e imaamarraa salaamtaa baafatee kabiraa dhuufee boodaa yoo hidhatu taate yoo duubaan hidhatu taate salaanni isaa sayya salaatuu numa dande'a salaatuu numa dande'a akkas kaan kalamadaa maal jette Kalamadaa gartee yorri amma fakkeenyaaf zuhri yoo dhufe zuhrii duruu salaatanii fixatanii inni dhufeetiiti namni jiru kophaa isaa hidhatee salaate. Kanuma gartee salaatee lafa taa'u kana akka isaa hojii salaate. Na'am. Na'am akkas sirri akkas jette. Akkas san deebifne hadiisuma gartee Abubakar radiyallahu anhu sanuma irra deebifne man yatasaddaqu ala haadha ta'a jechuudha. Akkas. Akkas akkas. Na'am deebifte deebifte. Jazaakallah khairan jazaa. Gaafiin taan tajirtu gartee amma fakkeenyaaf obboleessa keenya gaafate kana kan durallee bilbilee gaafate obboleessa keenya kuni ta gartee intala obboleessaa hamma jeesan. Naam. Wanni inni jee isaatutu isa amma gaafiilee keessa akkasitti hin deemnu sheekaa walii walii kan jee akkuma shari'aatti walii kan jee takkuma hiikee jee amma isaan gartee walitti deebi'uu fedhanii ulamaa gaafanneeti kan nun jaani mee bikka hiikaa tanatti sheeka gaafiin hedduu jira waan tana bikka hiikaa fi gartee bultii manaa kana keessa gabaabdumatti tana isaan lameen kun namni tokko amma jaartii isaa takka hiike walitti deebi'uu ni danda'ani jarri kun gabaabdumatti gaafiin. Sah namni tokko yoo gartee amma isaan amata adda turan jeemi. Amata akka adda turan jee. Naam namni tokko yoo jaartii gartee jaartii isaa hiikaa rabbi irraa qabu namayyuu jaartii isaa tana gartee wajji jiraatanii amma inni intala obboleessaa adeera ta'aafi nikaa godhuu wakkalamee nikaa godhuu ni danda'a maashaallahi nikaa godhe wayita nikaa godhe wajji turan jarri kun wajji turanii eega si wal dhabanii si hiike jee hiike isumarratti hiike eega hiike booda si hiike jeen adda deeman amata adda turan nikaan kun tokkichaan wayita inni si hiike jeen tokko bu'aa lama ni jira kaan yaa'ee dhume kaan yaa'ee dhume eega yaa'ee dhume eega nikaa yaa'ee dhume haareetti nikaa haareyaan godhuu ni danda'ama yoo kamma inni jiru taate jechuudha eeguma yoo takkuma akkuma takka hiiketti takkittuma hiike sanitti yoo adda deemanii amata adda turan walitti deebi'uu akki isaan itti danda'an nikaa haareetti nikaa yaa'ee dhume jechuudha sanii fi nikaan gartee ati fakkeenyaa namni tokko jaartii baatii jaanuwaarii tana si hiike jaan wayita siin xaharatti walitti deebi'an baatii 3 4 hojii ta'anii ammas wal lolanii si hiike jaan si hiike jaan lamaa miti lama kute ammas ni deeffata rajaatu jee deeffata xiqqoo hojii turanii amata hojii turanii si hiike jaan sadeen kute الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تصريح بإحسان جربين طلاقني قلم sadaffaa irratti yoo kuchiiftee si hiikeetteen jaarsa biraa heerumtu malee halaal siin taatu san akkas akkaataan jechuudha. Kaan immoo namuma gartee jaartii hiikee jaartii wayita hiiku takkatti ni hiika kaanii sokkitee warra isaanii galti. Baatii 4 booda ni naa galchaa jaa. Nikaa yaa'ee dhumee haareen nikaa godhanii jechuudha akka gartee jaartii intaloo gartee Maaqal ibnu Yasaar obboleettii isaa kannee akkasitti gartee nikaan inni takkatti hiikee sahaabtichi jechuudha. Takkatti hiikee kaatee obboleessa bira galtee baatii 3 teessee achuma nikaa yaa'ee dhume. Kana inni naa galchaa jee manguddoo erge. Obboleessi waan jeen aboo ati obboleettii hiiktee wajjillee qaraniitee siikannee akkana ta'ee hanga isiin gartee nikaa yaa'u eedeetiin sii deebisaa jeedditi. Kana rabbiin subhaanahu wa ta'ala ayata buusee falaa ta'aduluuhunna Ayyankeenaa azwaajahunna jeen. Tanaaf achi daliilfatanii warri gartee sayyibaan ifiif kennuu dandeessu. Hadiisa tokko jira beektaa fatwaa ganda keessaa beerri godhu yeroo bikka gartee aruuzaatti bikka taaziyaatti hay sayyibaami ifiif kennuu dandeessi maarra jaan laa hin jiru wanni akkasii silaa gartee ifiif kennuu dandeesse miciyyoon tun maaqal ibnu yassaar obboleessa isaa obboleessaan mari'achuu wanni rabbiin aayata buusuuf hin jirtu deemteetuma gartee if kennu isin. Falaa taaduluuhunna ayyankihna azwaajahunna jeen rabbiin tanaafu sayyibaan ifiif ni laallatti dhiira isiiftee singil maazariin jechuu qaysiiftee ni laallatti immoo kan haa godhu dirqama abbaa yookaan obboleessa yookaan adeera yookaan akaakoo gama abbaati akkasi. Jazakallah khairan jazaa. Namaatu bilbila sheekha gaafii gartee nu gaafataniitiitiin nuti kamalee faamneen seehaa isaan gartee waan kana clarify godhuu fedhanii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakaatuh. Tole obboleessa keenya. Hayyee gaaffii nani gaafachuu fedhe gartee reefuun tana gaaffii aadil reefuun tana gaafate sanii. Tole. Adilleen bikkuma irraa dawwaleen jira. Hayyee. Gaaffiin san makribaa fi ishaa'ii wanni walirratti fidanii salaatanii masgiidatti uummataatutu gartee yeroo samaraa kana waan wal jala hedduu dhufuu fi halkan kun waa xiqqoo waan ta'eef. Hayyee. Namni kun daftee gartee ishaa'ii eeguu dadhabeeti rafa. Tanaafi uummanni dalagaa ganama subiidhaan waan deemuuf halkan gabaabaa waan ta'e jecha san lamee walirra godhanii yeroo samaraa kana gartee akka namni ishaa'ii dhiisee hin rafneef waan godhame kuni kanaafuu kuni sababaan kun fudhatamanii qabamu akkamii bakka sanatti addaan baasne reefu adil gisee waan kana gaafatu. Bareeda kan Sababaa fitte kanaaf baafte malee aadaa godhataniituma akkanuma lafa kaa'anii hin salaatan gartee. Kanaafuu sababaan kun fudhatamanii qabamu akkamii jechuu fedhe. Tole ayyee amma amma nama amma sheeka kana ammoo dhageeffadhu inshallah sheeka gaafii dhageessanii obboleessa keenya assalaamu alaikum ati inshallah sheekni amma amma kallattumaan deebise gaafii. Ikhwaani waan jiru Sheeka kamatti koo adda babaase. Wanni jiru beektaa sa'aan waan adda dheertuu taateef ishaa'ii namni kun ifatee rafaa ganamallee dalagaadhaa waan jaamu tanaaf gartee waan kana jammii godhanii ikhwaani wanni kun khatarun aziim waan hedduu khatara aslan shari'aan islaamaa rabbi subhaanahu wa ta'ala ni beeka maa farratnaa fil kitaab quraana keessa waan dhiisen qabu khaaliqni jechuudha. Haa ta'u immoo fatwaan hedduu gartee biyya Ameerikaa, Kaanaadaa, Awurooppaa keessa yoo laallee sheekotumachiitiif dhiifna fatwaa garii. Haa ta'u immoo tana waan jiru wanni jiru rabbi subhaanahu wa ta'ala waan dhiiseen qabu kitaaba isaa quraana keessatti. Bikka yeroon dheertuutis ni beeka rabbiin. Bikka yeroon gabaabduutis ni beeka. Akkuma namni kun dalagaaf yaadutti salaataaf illee yaaduu qaba. Salaataaf illee yaaduu qaba. Inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaba mawquutaa jedha rabbiin. Kitaaba mawquutan. Walaa gartee zuurii ta'ee asrii ta'ee namni eeggateetuma salaatee rafee kara dalagaa isaa deema. Kana achitti an akkas ja'a shari'aan akkas jetti waan hafe waan yoo gartee dubbiin hedduu wanni taate sheekotii Kaanaadaa jirtu Ameerikaa jirtu itti gaafadhaa inshaallah. Barakallahu fiik sheekha gartee sila sagantaan gaazaan kuttee zaan deemtee akkuma gartee deeqa takkeenya teenya teenya fakkaatti laakiin gaafii bareedduu takka dhufe sheekha gartee tanii dhiisuun feene gaafii gartee obboleessi keenya gartee rabbiin subhaanahu wa ta'ala gizee ilma namaa kana uumu gartee rizqii isaatii fi umrii isaa murteessee jira. Yoo ni feete gartee kheyrii dareedde umrii teeti dheerata jaaniiti mee waan tana gartee walitti gartee nu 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 tolchaa jira mee ilaalame gaafii tana. Aynaam dubbiin qadara wanni inni gaafate qadara dubbii khatara dubbii gartee namayyuu baruu qaburraa takka sila. Amrii qadaraati. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala azalitti ilma namaa kana umrii hangana ta'a jedhee barreessee jira. Barreessee jira. Rizqii isaatis katabee jira. Umrii illee ilmi namaa kun gara haadha teenyaa keessatti rabbiin subhaanahu wa ta'ala dabarsee jira. Rizqii teenya umrii teenya hangam gartee maal argannaa maal goonaa maali warra ibiddaatiin warra jannataatiin katabamtee jirti. Umriin isaa yoo gurbaan kun amma 90 amma 90 kun katabamte yoo gartee reema isaa maxxanfate umriin ni dheeratti jetti shari'aani namni gartee reema isaa maxxanfate rabbi subhaanahu wa ta'ala maal jee umrii isaa ni dheeratti jee rasuula islaami. Min birril waalideyn jechuudha. Haadha abbaa riwaayaan imaamu Ahmad illee waan jettu man sarrahu jee namni isa gammachiisu umriin isaa akka dheerattu rizqii rabbiin akka cabsu namni fedhu falyasil rahimahu Waliyabirri waalideeyyatti riwaayaa Imaamu Ahmad tun. Haadha abbaa tola ooluulleen umrii nama dheereessiti. Riwaayaan Bukaarii fi Muslim immoo namni gartee Rabbiin umrii na haa dheereessuu fedhu rahima isaa tola haa oolu. Riskiillee ka Rabbiin si cabsu yoo feete, umrii ka Rabbi si dheereessu yoo feete, rahima kee maxxanfadhuu jira. Duuba masalaan tun keef akkami dubbiin? Dubbiin tun duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wanni azali katabamtu. Yamhu Allahu maa yashaa wa yuthbit. Laa yubaddalu alqawla ladayya jechuu jira ammaas. Jechi gartee wanni azali dabree wanni takka hin jijjiiramtu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala garaa haadha teenyaa keessatti abaluu kun ilmi abaluu abaluu umriin isaa amata 100. Inni kun warra jannataati. Inni kun warra ibiddaati. Maktuub katabee dabarsee jira Rabbiin. Duuba eega akkas taatee amma warri tanaaf ulamaa'iin garii waan jaan bara haadha malee umriin zaahir ta'ii daamtu hin jirtuu jaan. Bika gartee rahima namni tokko yoo maxxanfate maaliif jennaan Rabbiin dabarsee jira. Umrii isaa amma 90 ta'u 90 katabamte. Tanaafuu namni yoo rahima maxxanfate bara umrii isaa barakaa ta'aaf malee umriin zaahiratti gartee ida'amtu hin jirtuu jaan. Yaa ikhwaani dubbeen tun waminum warri kana jee Ibnu Hajar Asqalaanii fa'a. Haafid Ibnu Hajar Asqalaanii rahimahullah. Walaakin Sheekh Muhammad Naasiruddin Albaanii wa Naasiru Saadi Sheekha gartee Useymiin waan jaan zaahiritti gartee Albaanii waan jee barakaan tunis ifiifuu qadara irraa isiin ammas. Barakummaan tunuu qadara irraa. Eega gartee barakaan qadara irraa taate barakaanis beek. Nama tokko gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala duniyaa ni kannaaf. Barakaa keessa kaa'us waliin kannaaf qadara isiinuu. Si galu jira. Nama tokko duniyaa ni kannaaf duniyaatti cabsa. Duniyaa gartee gurbaan kun gaafa gartee umrii isaa amata 40 taate miliyeenara ta'a kataba Rabbiin. San duratti immoo yoo haraamii wali qabee hoo isaatti gaafatama. Haraamii yoo wali qabe jarjaree jechuudha. Tanaaf Rasuula Islaam maal jee? Lan tamuuta nafsun hattaa tastakmila rizqahaa jee. Nasbeen takkan duutu hanga raashina sii fixxuu. Walaakin walaa yaxmilannakum istibxaalu rizqii alaa an tatlubu bilharaam. Haraamiin barbaadutti hin deemina. Isiin rizqiin isinirraa booda'anuun. Tanaafuu duuba namni tokko eega gartee Rabbiin garaadha isaa keessatti amma 90 ta'us 100 ta'us eega dabarseef. Rahima yoo maxxanfate hoo dhugumaan gartee idaamtii fi duuba aadaa khilaaf khilaafni wanni jiru garaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala galmee gartee quraana keessatti wanni gartee azali dabarse takka hin jijjiiramtu. Laa yubaddalu ladayya alqawlu jechuudha. Jechi gartee hin dabarfamu wanni nan dabarse hin jijjiiramtuun azalitti iraadatu kawnii fi iraadatu shar'ii jira takka sani. Talamadaa immoo kitaaba harka galmee gartee harka malaayikaa jirtuu fi ta gartee azalitti katabamtee jira. Ta azal Rabbiin dabarsee amata 90 jee dabarse. Ta harka malaayikaa tan amma waan godhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala malaayikaan ilma namaa kan ni ajaja. Ilmi Aadam kun yoo inni gartee rahima isaa maxxanfate amata 90. Ama 90 tun lool maafuus keessatti illee katabamtee jirti. Galmee malaayikaa keessatti illee katabamtee jirti. Gurbaan ilmi abaluu abaluu kun yoo rahima isaa maxxanfate amata 90 yoo rahima maxxanfanne immoo gabbu'a. Amata gartee 40 deebi'a amma 50 deebi'a. Wayita kana duuba malaayikaan waan azalii katabame hin beektu. Galmee malaayikaa waan jiru jechuudha. Ka'eeti ammaas Rabbi subhaanahu wa ta'ala gurbaa amma 90 godhe kana gurbaa amma 90 godhe kana umrii isaa amma 90 kana akka inni rahima maxxanfatu azalittuu dabarsee jira. Si galu jira bakka kanatti. Akka inni rahima isaa maxxanfatu azalittuu dabarsee jira. Kaammoo amata 50 kana yoo rahima isaa mure ama 50 durumaanuu ama 50 lool maafuus keessa katabbii. Achitti ammaas maal katabe Rabbiin gurbaan kun rahima isaa maxxanfatuunis gad dhuftee jirti akkasitti daaraa ta'a jechuudha. Akkasi dubbiin. Jazakallah khair aljazaa sheekha gartee waan ajabaatitti gartee ilmi ajaa'ibaatti nu kanitanii jazakallah khair aljazaa silaa gartee waan dahabaan bitamu kuni baarakallahu fiik siin jenna zaadakallah. Akkasii sheekha gaafilleen gaafii dhuftee hedduu jira. Laakiin immoo za'aan teenya gabaabtu sheekha. Za'aan dhuftee jirti gaafilee tana sumaa qabna sheekha. Inshallah namni biraa obboleessa kiyya kan dhufee asii si gaafatu si hojii gaggeessu nama biraa ta'u mala torbaan dhufu yoo Rabbiin nu laaffise achiin nu ga'e. Akkasii sagantaa teenya asitti inshallah ni xumura sheekha. Yoo gartee dhaamsa qabaattan hawaasaaf gartee waan dabarsitan yoo qabaattan Tafaddal sheekh. Khaasatan ani dhaamsaan gartee hawaasa keenya dhaamuuf dhiiroo gara diinaa deebinu amantii teenya tana haa barannu namayyuu gartee wallaahi ummanni keenya kun yoo ulamaa'iiti yoo sheekotiiti ni qaban maashaallah walaakin namni irraa baratu dhabamuun hedduu garaa nama nyaata namni kun wallaalummaa irraa jaarsaa jaartii wal dhibu jira wallaalummaa irraa hawaasni gartee miidiyaa irratti wal arrabsaa waan kana gartee shamarran keenyaas nama dura gartee heerumtan firraa laala dhiirti teenyaas tafuutan firraa laala rakkoon amma beeziin akkuma shari'aan jettee jalarraa bu'uurarraa dubbiin badu jirti wanni gartee aliifi badde aliif laamitti hin toltuu gartee ummanni keenya jiru abadan tanaafuu waan jennu wanni guddoon hawaasa jidduus nagee godhu haala gaariin hawaasni jiraachuu danda'u mana isaatis toluu danda'u alliniis toluu danda'u ilmii malee hin danda'amu tanaafuu ilmii baradhaa jenna jazaakumullah kheer jazaa. Barakallahu fiik jazaa keen jannata sheekheenya gartee ati nu kabajjee asitti dhiyaattee gartee sagantaa tana nu wajji gaggeessuudhaaf jazakallah kheer siin jecha obboleeyyan keenya egaa akkuma gartanii sagantaan gartee tun gaafii gartee hawaasaatii gartee isin bilbiltanii asitti gaafii teessan gaggeeffattanii laakiin immoo dhiifama isin gaafanna hedduu maalii fi jennaan sheekaaf xiqqoo hafuura kaniina sheekniinis gaafiilee dhufte tana gaggeessuu qaba yoonuma gaafuma kagurru taate gaafuma waan barreessinu nu jalaa nu harkaa batti obboleeyyan keenya dhiifama isin jecha inshaallah hireen hirkattan gartee bilbiltaniititi wanna nu kaa'uu dandeessan maali arra guyyaa duraa waan sheekaa hojii gaggeessinu fecha gaafuma dhuftee fudhanne kallattiidhaan dhuftee fudhanne laakiin immoo yeroo lammadaa gaafiin dursinu gaafii gartee isin bilbiltanii nu meseji nu keeysan takka ammoo gara feesbuukaatiin ergitan takka ammoo gara iimootiin ergitan tanneen inni akkasitti gartee tartiibatti goone inshaallah sheekota isin dhiyeessina jazaakumullah khairan isin jecha borugaa hin irraanfatina zaa lamatti akka gartee zaa minisootaa tanatti sheekh Bashiir Usmaanitti dhufee asitti gartee sagantaa fatwa gaggeessa akka biyyaatti gaa zaa afuri jazakumullah khairan isin jecha gaa sheekheenya assalaamu alaikum jenneeni hanga gartee sagantaa biraa irratti wal garru wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbi إخواني جزاكم الله خير جزاء وبارك الله فيكم إيفا مقاي إدى خربراتي جنكة تجنيتي خنفر أسيني سنتقوني ربي قرتي عمري سناري ريسو بارك الله فيكم جزاكم الله خير جزاء مالي انجرتني مي تك تك والدربة نجرتني مي ni adiyoomtan jennee bara asumaa dhageeffachuu jirtanii kunoo waayee maashaallah maashaallah baarakallah fiikum jazaakumullah kheer jazaa rabbi isinirraa jaalatu waa ni dhageessan maashaallah akkasii khalaas bakka yoo rabbi jee boruu sagantaa addaatii walit deebinaa يا ربي جي إن شاء الله قاعد أتمنى يا دك أبدن سنو يو يا دك أبدن وعليكم السلام ورحمة الله جمال حاجي آية آية ما شاء الله ما شاء الله ترى يسين وني قدان سا والله قا إدو ebar ni agarra namayyuu gartee kunoo seenu jira gaa soomaninis dhiyaate warra gartee soomana kana kheyrii soomanaa tana hordofullee rabbi nu haa godhu rabbi isinillee jannataa rabbi isin haa qananiisu eegu takka naa obsa numa dhageessanii miifi gaafii numa dhageessan anis beekaatumaan beektaa as cinatti isinii qabee cinatti isinii godhe ilmaan kiyya kun ni adiyyoomaa jeetin aamin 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 Ibrahim Muhammad akkam nagaa abootilleen Awustiraaliyaa kutteetuma cal jette dhabamte. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Yaaboo hedduu dhiifama gaa TV sanii daddabarsuu jira. Gumee gisee dawwaltu ijaallaaleetumaan cal jaafirraa. Wallahi zanni baduun ooltu idoo takkitti ol kaasuu jeetin ammaas gaa heera heera uummataa eeguu gaarii jeetin firraa laaleetuma firraa sirraa hausa. Yaa wallahi beekee sokkeera kun qabu. Ayyee maal jette gaaffii qabdaa? Gaaffii qaba sheeka waan. Maal jette? Sooma hedduu na tare sooma hedduu hin soomanne. Haya soomana hedduu si tare? Ee. Ayyee. Kun amma sooma kana soomaan of hin ta'u wallahi natti heddummaatee jira akkamitti baasa? Soomana amata meeqaa sirra jira? Wallahi sooma amma sooma shan narra jira. Soomana shanan kana oduma taraa takka ni deeysa taraa takka luusisu akkasi moo moo akkami mee dubbiisi. Wallahi akkasuma cufti akkas ammallee da'uuf deema. Ati amatuma amata da'u jirtaa okaa? Maashaallah. Wallahi maashaallah. Aya okay waan gootu xiqqoo dhaabbadhu booda naa dawwale anaa furmaata sii kannaa inshaallah. Inshaallah okay jazakallah khairan. Aya assalaamu alaikum. Saameqa saameqa. Zaata ka booda ni rafta? Rafu rafa yaa jati yaa mimi miga. Halas ajaate taanaan zaata ka booda dawwal. Inshallah okay assalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi. Awoo dubartiin akkana daddeessu yaa garaa nama nyaatti. Egaa maashaallah yoo. Egaa Peace Nation wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Long time Peace Nation kun Paltook yabba mee Peace Nation takka takka darbi mee gaafa Paltook tokko na yaadachiiftaansa. Egaa soomana shan amata shanii kun soomanne eegu jirti takkani deeyisii takkani luusifti. Egaa takkani dhaltiin je'inaa isin gizee gizee ni dhaltii annaa beeta. Ni deeyisii. Asumarra dubbadhaa sheekaa. Wanni gariin kaabeeta waan dubartiin garii karaatti taatiif asirra dubbachuun ta'u san asirra dubbachuu ta'u masalaa khilaafaati masalaa khilaafaa nama muddame qofaa fi furmaata goon. Oh Peace Nation karma paaltooki. Maal yaa sheeka dubbiin sun dubbiitame abbaa nallee fakkaatti deebii deebii nu deebisa. Sagantaan TV san hin taane sheeka Hussein Adam Adan maali mirga kee dhiifte sagantaan TV wallahi wabla wabla adamitte wallahi. Sagantaan TV san hin taane. Alo assalaamu alaikum. Jirra reefu gisee bilbiltu sagantaa TV takkarraan ture laaleetumaan dhiise kaasuun ta'u heera heera isaaniitti kaasuun taatu. Kanaaf akka zanni hin banne maal jette? Qaqqabeetiin jira nuuniin beekaa hin qaqqabe ayyee maal jette mee? Okay maallaqa masgiidaa sanii awaalaatamee argite. Kaayyee bakka booda dhagayeetiin fuudha baqaa kee guututti miseejiin naa erge inshaallah. Niin qaba niin qaba makuma sanitti qaba. Inshallah ayye ayye galatoom galatoom rabbi jannataan si haa qananiisu inshallah maashaallah ayye ayye abshir aya gaafadhu ayye gaafadhu ayye ayye adaadaa ta'e zakaa yoo irra baasuu feete yoo isin nama gartee humaan qabne taate irra baasuu dandeessa. Itti himuun hin barbaachisu usteetuma erguufii dandeessa. Zakaan sirra baasan jaaniin namni zakaan irra baaftanii jaa waa takka rakkoon qabu izaa biituma usii ergiif fudhadhu jiin. Aamin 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 Allahu aamin. آمين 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 الله آمين آمين أي أي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أي غلط شيخ يا تكون قبا نا أركو جيرتا چرچر تيرو إيه سيار كتين جرا يا تكون قبا يت مي يا قبضو كنا يمي أيه imoon hin jiru amma booda imoo bane jechuun anillee hedduu dadhabee hin beektanii ammaan jaalaluma teessaniifin as garagalee jechumaan silaa dhaamsu as garagalee isiin haasa'u jira. Imoo yoon amma bane egaa kasaaraa biraati beekta ni beektan isinilleen imoo bannaan as bulu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Oh Ahmad Peace Nation abo na dubbisi mee telefoona kiyya fudhadhu Peace Nation wariyaa abo Ahmad Ahmad naa bilbili telefoonni kiyya as gubba jira mee telefoona kiyya ol darbaaf namni tokko Ahmad kun nama najjabaate yaa boy long time nama seenaa jabduu qabu nama akka malee namaan akka malee hin irraanfanne nama gartee ah yoo nama dubbadde waan ajaa'ibaati. Nama kitaaba kiyya gaafaan baasu san guutuun na gargaare wallahi kitaaba salaataa san namni kun nama galata guddaa ana biraayis rabbi biraayis qabu wallahi rabbiilleen galata inni gartee waan kana rabbumaa jee godhe rabbi jannataan haa qananiisu nama hedduu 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 namaan akkaanan jaaladhu. Asalaamu alaikum. Oh, habibi akkam? Ramadan ol qabee telefoona kaa ni dhageessaa mislaawu. Maashaallah. Maashaallah amma reefu sun gaafatan sabartee maallaqa sun qayyadisanii. Ta jammisanii? Ta maallaqa sun qayyadisanii. Ta mu'allafa? Eh? Maallaqa sun qayyad. Ee ayyee. Mashallah, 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 fakkaattu مثلا رب العزة والجلال قرآن خيشتي وكل شيء فعلوه في الزبر جاني. صح. إذن لم تقويو بديد لقيه. بدين شون عجلة إنه سلا عامة بابا مهاجرات التانية نلين تهو. بدين شون عجلة تبرر في جبسة namni tokko yoo namni tokko yoo badii dalagu wayita badii dalagu badiin sanoo azali katabamtee jirti. Naam katabamtee jirti. Katabamtee jirti immoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ittiin dhiyaatinaa jee Nabiyullaa Aadam gabaabdutti hadiisuma tokkoonis si deebisa. Nabiyullaa Aadam alayhi alaa nabiyina salaatu wassalaam Rabbiin subhaanahu wa ta'ala azalitti akka inni muka nyaachuu taa'u katabee jira. Tawraat keessa katabamee jira. Nabiyullaa Muusaan maal jeen gaafa Nabiyullaa Muusaan Nabiyullaa Aadamiin akkana qabee أنت آدم الذي أخرجتنا من الجنة جين أتي آدم ربنا الكساد سيومي ملائكة سيسجوسي أكسي سجود دوغدي أتي وني نياتي مغ نياتي جنة أنوافتي مجين أنت موسى بني إسرائيل مجينت إيه جين أتي اللي ربين إرجع قرتي موسى إرجع قرتي أنبياء بني إسرائيل سيغدي توراة وخط لك التوراة بيدي جينا توراة الكساد سيغدبه ati Tawraat keessatti nagarree jeen odoon ani uumamin duratti amata 40 dura akka Rabbiin Aadam muka nyaatee jannataa ba'a jiru agartee moo nagarree jeen agaree jeen Akkasiin Nabiyullaa Muusaa harka kannee jechuudha. Idan Rabbii subhaanahu wa ta'ala Nabiyullaa Adam akka inni muka nyaatu katabee jira. Walaakin immoo ittiin dhiyaatin jeen. Ittiin dhiyaatin jeen. Amma si galtee dubbiin? Akkas. Immoo waan takkaa jira obboleessa kiyya Ramadaan kiyya. Namni tokko ani Rabbiin duraanuu na katabe jee qadara daliilfachuun dhoorka mamnu'a. Musiibaa immoo ni daliilfatta. Nabiyullaa Adam wanni inni asitti daliilfate qadara daliilfachuutti hin jiru. Musiibaa gartee inni muka nyaatee ijoolleen isaa jannataa baate. Musiiba daliilfate. Balaa gartee musiibaa muka nyaachuun musiibaa. Waan san godhuun musiibaa. Malee namni tokko dilii dalagee zinaa godhee boon duraan rabbi narra katabe yoo jee baaxilun baaxila. Si galu jiraa bikka tana adda baafadhu hoteelota. Akkas. Ayya ayya. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ee dadhabbii qaba laagaanis na qabamtee anaa taatu iyyuu malee naan taatu. Egaa hedduu dadhabbii qaba agartee jirta Hassan Aadan. Agartee dadhabbii niin qaba kaaniin tureemi daamee kaan tureemi buleessoo. Kana taa'uun tunillee nama goddaati. Rabbuma qabna rabbuma irra ijaabbanna inshaallah akkasii obboleeyyan kiyyaa Peace Nation naa dawwalii telefoona kee fudhadhu amma miseejiin naa onni godhi anaas sii dawwalaa yookaan immoo naa dawwalii akkasii inshaallah obboleeyyan kiyya walitti deebinaa rabbi jee boruu sagantaa bareedduu walitti deebinaa gama kiyyaan gaa assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu nageetti.